Tan yooyaa ilmaan Oromoo ka jiraattan bakka maraa ka Oromiyaa keessa jirtan ka guutuu addunyaa irra jirtan baga jiraattan baga Rabbiin walitti nu deebise isin jedha. Nageenya kee kaawwanne irraa madde isin haa ga'u jedha. Namoonni tokko tokko boonsaa hin baddee baga ittiin si ga'e kanaan jettan galatoomaa Rabbi isinillee ittiin isin haa ga'u. Wanni ani jechuu barbaadu mata duree irraa akkuma lafa kaa'e Qabsoo Oromoo bara dheeraa deemaa turte. Qabsoo Oromoo roorroo meeqa keessa dabree bu'aa ce'ii, beelaa dheebuu, rasaasa, hidhaa, ajjeechaa, saamicha, salphina akka sabaatti Oromoo irra ga'e. Keessa qabsoon Oromoo bara dheeraa waggoota 50 oliif deemaa ture. Qabsoon gulantaan itti aanu ceene ka fakkaatu garuu fuulli Oromoo dukkanaawaa ta'uu ka dubbataa turre waggaa tokko dura. Waan amma opiidiyoon itti deemaa jirtu kana dubbataa turre. Kun seena amma garam deemaa irraadha. Qeerroon Oromoo dhumaa jira. Barataan Oromoo du'aa jira. Ka mootummaa naannoo Amaaraa keessa baratan. Isa kanarraa haasofna. Walitti baquu dhaabolee biyya san jiran yookaan yaadi yookaan opiidiyoon irra guddaan sagalee wayyaa baaka qabu opiidiyoo waan ta'eef jechuudha. EPPtti jijjiiramu yookaan izeemaatti akeekni isaa maali? Hegereen inni Oromoo fidu maali? Maal godhuu jiran? Duulli filannoo ka jedhu irraa haasofna. Mee waliif dabarsa Oromoo. Dabarsa waliif ilmaan Oromoo dhaga'uu qaba namni waliif daddabarsa. Hayyee ka dhufe haa dhufu ka dhagaye haa dhaga'u ka itti aanu. Ummanni Oromoo bal'aan bakka jirtanitti qabsoo Oromoo bara dheeraa deemaa turte. Ka ilmaan Oromoo kumaatamni itti wareegaman, ka gootonni hedduun irratti kufan. Guyyaa har'aa akkuma argitan samoona kana miidiyaa kanarra illee nima jiraa hima argaa. Anyhow, ijoolleen barattoonni Oromoo daa'imman hoggaa 18, 19, hoggaa 20 yuunivarsiitii Freshii seenan, ka yuunivarsiitii hoggaa tokkoffaa lammaffaa baratan. Rasaasaan biyya gandaatti dhumaa jiran guyyaa ammaa kana. Oromoon kutaa kam keessa jirtu, ka Walloo keessa jirtu, ka Raayyaa keessa jirtu, ka Arsii keessa jirtu, ka guutuu biyya Itoophiyaa jedhamu san keessa jirtu yeroon tokkummaan itti waliin dhaabattu amma. Qabsoon uummata Oromoo oofamee wareegamaan diina aangootti baase. Ilmaan Oromoo hubadhaa kana. Namoonni tokko tokko hin hubatanii isallee anyhow amma mul'ataara amma ifaafii jira nama hedduu. Gaafa nuti irraa qudhannee akkasitti dubbannu san hin galuufi nama tokko tokko naannummaatti fakkaataa gandummaatti fakkaataa jibbaa nama dhuunfaatti fakkaata. Qabsoon Oromoo guyyaa har'aa kana ka deemaanii jiru nafxanyaa afaan Oromoo bare. Hubadhaa ilmaan Oromoo. Ammas irra deebi'ee dubbadhaa. Opiidiyoo parsantiin 40-50 ol ilmaan nafxanyaa afaan Oromoo baranii jennee dubbanne. Kaachi keessa namni tokko tokko Xayyibaa Laalaa Lammaa Umar Huseen jedha. Kunniin qacaramaa kaampaanii opiidiyoo keessa dalagan ilmaan Oromoo. Waa isinii galuu qabu keessaa tokko. Siyaasni akka gubbarra laalanii miti. Keessi isaa dubbii gubbaan coqorsaa keessi eelaati. Eela coqorsa gubbaa ofirraa qabu marga ofirraa qabattee irra ejjattaa gadi siliqimsa jechuudha. Kanaaf siyaasni kun maal jalaa maddeedha. Siyaasni kun ka madde 91 ilmaan Oromoo guutuu kaabaa dhiyaa jiran ka dammaqan ka gaafa san baratan. Abaa'oo jala waan hiriiraa turaniif sabboonummaa qaban waan ta'eef wayyaaneen nama afaan Oromoo dubbatu soquu eegalte jechuudha. Akkuma Ingilizonni Scotland ummata Scottish afaan isaanii dubbatan. Indirect rule bittee Ireland biyyoota san keessaa hin beektanii namoonni beektan. Indirect rule of jalatti gabroonfatanii ittiin jiraataa turan jechuudha. Kanaaf nama afaan Oromoo dubbatu Arsii keessaa soquu, Wallagga keessaa soquu, nama aadaa Oromoo beeku soquu, nama duudhaa Oromoo beeku soquu
كابا غدا فكاتي أبا غدا تياسو سوقو برباچ إيغلت جيجو في قوا أورمو سوقو إيغلت كان لمان وبيدون كان لمان الراجع رمت قوا في نما سينا هم بيغني في نفتنيا أفهم بري الراجع رمت وبيدون كان بيكا المان أورمو أكيك نجير إجارة منيفس أوروميا ولا بوما بلسوما هم بيسوف أورمون كيونو تك إسافكانة نما إساف دبتو فكانة يوته نملة أورمون كن هن أجو جدانيتي سمي آباو أفوكا وداف تابا جرب كان نبيتنا فقط كان أفرقان أرجاجرتن إجار موتمان وياني وكان موتمان تجري غافا براتو تفريشي نانو أمارات رمدو غافا جده يونيفرسيتي فيدرالان كهوغانمو كأوروميا كفاميتي يور أجيتني جراتن تأي براتوني أورومو بريزيدانتي نانو أوروميا كأمجرو أبوشي ملس أبديسا برادك أني براتوني الأماجراني ماليف براتوتا كينا هنجلشني نبراتشولين بربانو بيا كينا تكأي كينا تكأي أبا كينا لبون جراتشو بربان درا براتشوف نمني درا لبون جراتشو برباتشيس نمني يوجراتي واحد دورك يوجراتي برات يوجراتي واغود كناف نلبون جراتشو بربان بيا كينا تقلا جتك إيرون كإرهافته كملكانيتين دسي كيسان أوروميا ولو كيسان أوروميا رفن بريزيدانتي نانو أوروميا شي ملس براديمنان موت كوني ناني لالتو موتما فيدرالا إلالتا يونيفرسيتي فيدرالان هوغانما دوغاد غرو يونيفرسيتي فيدرالان إرغا هوغانما تاي براتوتا تيغري موتما نانو تيغراي كغافا فريشي أچت رمدمن أني براتوتا كجهين إرغو جدي دبرسيون إفتي دبتي براتوتا غافا همبسو براتوتا naannoleetu hoogganamoo seera biyya saniitu garagaramoo maali kuni maali isin garsiisaa Oromoon mootummaa hin qabu dubbataatuma turre Oromoon mootummaa hin qabu nama isa fakkaatee afaan Oromoo dubbatu achi jira malee Oromoon mootummaa hin qabu namoonni tokko Xayyibaan goota Lammaan goota Intinaan goota Abii goota warri jettan kuni qacaramtoota kaampaanii OPDOti wadda qacaramtoota namni mindaa kaampaanii tokko keessa dalagu maaneejara ta'ee kaampaaniin ka isaatii miti injiinarri kaampaanii tokko keessa dalagu kaampaanichi ka isaatii miti ga'ee fi dandeettii qabuunii fi muuxannoo qabuun tajaajila jechu namni mana dhuunfaa hospitaala dhuunfaa hojjetu doktarri fakkeenya doktar Kabir Hussein Adaamaa jeneraal hospitaala namni hojjetu kaampaaniin ka isaa jechuu miti maaneejara kaampaanii sanis yoo ta'e itti gaafatamaa kaampaanii sanis yoo ta'e kaampaaniin owneriin isaa miti OPDOon fakkeenyaaf guyyaa har'aa tooftaa dulloomaa maaliin nutti deemti amma filannoon dhiyaateera filannoo kanarratti na filadhaaf maal fiddi afaan Oromoo afaan federaalaa afaan Oromoo afaan Amaaraa biratti afaan federaalaati biratti በተጨማሪ yoo dubbatan afaan Amaariffaatiin garagara በተጨማሪ አሁን ባለው afaan Amaaraa በተጨማሪ look reserve afaan Ingiliziitiin reserve akka reserveetti afaan Amaaraa jalatti gargaara malee of danda'ee afaan federaalaatiin miti jechuudha tokko isa lammataa afaan federaalaa ta'ee itti qixxaayee afaan Amaaraa walqixa hojjechuuf dagaaginni afaanii murteessa guddinni afaanii murteessa seenaan irra dhufne murteessa afaan Oromoo guyyaa har'aa kana OPDOon qabeenya Oromoo osoo saamtu googilii keessa hin jiru naamana googilii keessa look maal nuun jedhan ummanni Oromoo garuu afaan Oromoo afaan federaalaa abbichuun keenya ilmi abbaa gadaa lammichoon keenya ilmi abbaa gadaa yookaan xayyibaan ta'en yookaan balee kale gandaan qoodaniiti aangoo hirataniiti achi keessa qacaramaniiti warra jiraatu kuni warra aangoo isaanii tiffatu malee dantaa Oromoo tissanii jettanii yaadina abadan haa badani haa tolchani haa balleessani haa wallaalani namoonni isin filachuu qabdan dhaabolee Oromoo caccabe ganda haa gale bakkuma 30-40 ta'e caccaban isaan san beekaan namaa beekaan diinaa nuun ta'u wallaalama keenyatu nu ta'a wallaalama keenya gorfannee lolleenii deeffanna jechuudha kanaaf Oromoon barattoota walaadhumaa jiran barattoota Oromoo daa'imman ganda 18 ganda 19 keessa jiran amata ganna 19 ganna 18 keessa jiran waggaa 20 keessa jiran ka university deeman ka barachuuf haadha irraa deemanii rasaasaan dhuman ka beelaan dhumaa jiran ka gamoo irraa darbatamanii lubbuu isaanii dhaban Oromoon bira dhaabadha eenyullee isiniin iyyu Oromoon mootummaan qabu mootummaan keen ummatuma keeti
humni keen ummatu makeeti tokkumma makeeti oromumma makeeti humni kee eenyummaan kees oromummaa keeti humni kees oromummaa keetii fi tokkummaa kee qofa mootummaan amaaraa aabin to'atamee dhaabata kana dhufu waan barbaade baajeta federaala mootummaa naannoo federaala irraa argatu qawweef olchatee ilmaan oromoo guututti fixuu jira qawwee hidhachiisee godina biraa weeraruu jira kana abiyyi hin arguu warri jettanii yaaddani abiyyi yoo eenyu ta'u abiyyi kaayoon isaa yoo maal ta'u siyaasni gandaan hin deemu siyaasni ilaalchaan deema siyaasni obbolummaan hin deemu siyaasni naannummaan hin deemu ilaalchaan deema namni mana tokko keessa dhalate tokko kiristaana ta'a tokko pheenxee ta'a tokko ortodoksii ta'a tokko musliima ta'a sun ilaalcha isaati siyaasnis akkasi gaafa ilaalcha keetiin addamaqe gaafa qabsoo oromootiin addamaqe diina keeti jechuudha hubadhaa ilmaan oromoon kana hubatuu dadhabe kanaaf boonsaanis bara oromoodhaa caalaan bara oromoodhaa oromummaan kiyya yoo ilaalcha oromoon calaqqisiifne ta'e bu'aan qabu oromummaan ilaalcha dura ilaalcha beeka ilmaan oromoo kanaaf ilmaan oromoo rasaasaan kutaa amaaraa keessatti dhumaa jiran birmadhaafi oromoo yoon birmanneef eenyus hin birmatuuf oromoo yoon dhaqqabne eenyus hin dhaqqabu oromoon kalees roorroo qabsoos tokkummaan oromummaa isaatiin waliin wareegamee waliin beela'ee kutaa tokkoon osoo waliin qoon gandaan osoo waliin qoon amantaan osoo waliin qoon nyaata isaatu oddoo addan baafanne islaamaa kiristaan osoo hin jedhamne diinni bara dheeraa ati kiristaan ati islaam ati akkas jedhanii bara dheeraa addan qoodan isa cabsanii oromummaa isaaniitiin falmatanii qabsoo kana tirsanii asiin gahan jechuudha qabsoo san addaggeen kararra dhalattee fi nafxanyaan afaan oromoo barte sirna biyya sanii to'achuu waan hin dandeenyeef oromiyaa fakkaattee luuxxee aangoo qabatte jechuudha eenyu keessaan OPDO keessaan maaliifi duraanuu achi keessa jiran duraan dhiibbaan gubbaan itti jira wayyaan irraa nu nafxanyaadha jechuu waan sodaataniif wayyaanee waan sodaataniif goleelee oromiyaa keessatti akkuma yaadattan waajjiroolee garagaraa keessatti afaan amaaraatiin hojjetti OPDO'n goleelee oromiyaa keessatti bakka tokko bakka sabboonummaan itti cimu malee irra caalaa isaanii afaan amaaraatiin dalagan OPDO'n isa kana maaliif godhanii yoo jenne laal sabboonummaa hin qabanii kaayoon isaanii ka ijaaramaniif waan biraati oromummaa sin guutani oromummaan ilaalcha jenne oromummaan eega ilaalcha ta'e ilaalcha oromummaan guutu namoonni kun hedduun isaanii kanaaf waajjiraalee garagaraa keessatti amaarri afaan oromoo bare afaan oromoo hin dubbataa gaafatti tole caccabsaa amaarifumaan hojjetan irra caalaa waajjiroota keessa afaan amaaraatiin dalagan eessa yoo deemte adaamaa yoo deemte afaan amaaraatiin dalagan arsii keessa yoo deemte asalla magaalaa afaan amaaraati wallaga keessas maqamte fa'aa keessas magaalota keessa akkasi dalaga waajjira mootummaa looka achi keessaa bayaniiti gaafa diinni guddaan sun irraa ka'e dhokatanii waan jiraniif OPDO keessa dhokatanii waan jiraniif gaafa wayyaaneen diinni guddaan ilaalcha amaaraa qabu ilaalcha naftanyaa amaaraati ilaalcha naftanyaa qabu wayyaaneen ilaalcha naftanyaa jibbiti dhugaadha oromoon ilaalcha naftanyaa jibu ilaalcha san namni dhiiga oromootiin gaafa oromoon diina dura dhaabatee irraa kaasu warri achi jiru aangotti ol ba'e jechuun suutuma akkuma bofaa biyyee arraabee OPDO keessaan ol ba'e jechuun eenyu koloneel abiyyi haadhaan amaara ilaalcha amaaraa qaba abbaan oromoo ilaalcha amaaraa qaba ilaalcha minilikii qaba ilaalcha farra qabsoo oromooti gaafa dhufee ba'eerra namni kun oromummaan sabboonummaan oromummaa xiqqeessee gandatti galche Itoophiyaa keessaa gandatti galche ani jedhe gaafa oromooni Itoophiyaan lolu hanga lubbuun na keessaa baatutti lola malee Itoophiyaan hin diigamtu anatu diigamaa jedhee dubbate tokkoffaa Itoophiyaa ni diignaa jedheen qabsoofne uummanni oromoo bilisummaa akka sabaatti dhabe walabummaa akka sabaatti dhabe hiree murteeffannaa akka ilma namaa mirgi ilmi namaa qabu qabaadhaaf qabsaa'e uummanni oromoo tokko sammaaltu fite farra ilaalcha qabsoo oromoo colonialism jettiin faranjiin colonialism oppressor and colonialism kanaaf ilaalcha colonialism isa waan qabuuf ilaalcha gabroonfataa waan qabuuf ummata oromoo afaan oromoo dubbachuun gabroomsuu fedhu kanaaf duulli isaa as ba'ee afaan oromoo dubbachuuf OPDO'n garami jijjiirtamte nu jedhan ji'a hoggaa tokko dura
hoggaa tokko geennetti fakkaate amma ODP taate jedhani lakki jarri kun ODP miti maqamatu jijjiirame Opidiyoon kan dhalatte Maqaleetti dhalatte Addagraatti dhalatte Tigraay keessatti dhalatteeti Jimma keessatti ODPtti jijjiiramte malee Opidiyoon amma maal nuun jedhan maqaa san ofirraa xuriisan xurii ilmaan Oromoo lukamuruu hiisisuu ajjeesuu Oromiyaa gurguruu Dirreedawaa keessatti heera konstituushinii lafa kaa'e malee konstituushinii Dirreedawaa mootummaa federaalaa akka taate hin beeku ilmaan Oromoo hubadha Dirreedawaan lafa Oromoo lafa Afranqalloo bakka qabsaa'onni keessa qabsaa'aa turan biyya Nadhii Gammadaa keessa qabsaa'aa ture biyya Mul'is Gadaa biyya Jaarraa Abbaa Gadaa achi keessatti federaala jala galfatan jechuu bakka baajenni jiru bakka qarshiin jiru ol aantummaa muummicha ministeera tokkicha qofaan ol aantummaa Mallas qofaan maaliif ergamtoota isaan yaada kennuu hin danda'an har'aaf Oromoon tokko ODP'n sabboonaadha ODP'n ni jirtii warri jettani ODP'n kaleellee hin turre hin jirtullee Opiidiyoo matu jira namatu maqaatu jijjiirame sun tactical change kanaaf namoota kalee nama ajjeesan amma achi keessaa yaafne haarawatu seene nama haarawa harka qulqulluutu seene sabboontota seene jedhanii fakkeessuu fi Oromoo harka dhoofsifachuuf dhaaba jaarrame dhaaba tooftaan itti yaadamee Opiidiyoo dhaaba maqaan jijjiirame Opiidiyoo irraa ODP jijjiirame namnis achuma jira hoggannis achuma jira lammaanis achuma jira xayyibaanis achuma jira umaris achuma jira tokkolleen chokosine achi Alamuu Simeellee achuma jira Adaanech Abeebellee achuma jirti hoggaa 27 look nuun jedhan sun hin taane as bira dabarsanii duula eegalan jechu duula afaan dhoffatanii guuza waammatanii namoota tokko dogoggorsanii nus dogoggorsanii nas dabalate duula dhaabolee Oromoo kuni shaneedha kuni ABO duriiti kun ABO ganamaati kun ABO galgalaati Kamaal Galchuu Arsiif qabsaa Mararaa Guddinaa Shawaaf qabsaawaa bakka waan kana gandummaan nama jaaranii nama hedduu keessa summii facaasaa turanii qabsoo Oromoo bittinneessuu yaalanii turan qabsoon Oromoo kun dhugaan isaa akkuma hanga'aa deemuun ifuu eegale jechuudha maaliif dhiigatu lafa bu'e waan ta'eef qabsoon Oromoo dhiigaan jaarrame waan ta'eef qabsoon Oromoo wareegaan jaarrame waan ta'eef suutuma suuta dagaagaa dhufe jechuudha dagaagaa dhufeet ilaalcha Opiidiyoo san mulqe jechuudha kanaaf dhagaamtii hoggaa takkan geenne lammaa keenya Abiyyi keenya namoota tokko yoo arga Jawaaris ni faarsu Lammaas ni faarsu Abiyyis ni faarsu Jawaariif lammaa fi Abiyyi lammaa fi Jawaar waldhabbii qaban natti hin fakkaatu ilaalchi isaanis haga tokko walitti dhiyaata dhugaa yoo dubban garuu namni kaampaanii san keessa qacaramee jiraatu yoo goota ta'e as baheeti ani Oromoo falma jedhee wareega baasee as bahee dhaabolee Oromoo wajjin falma goonni isinitti ilmaan Oromoo namoonni tokko yoo ebaluun tuqannu of wareegna yoo ebaluun Jawaariif fakkeenya yoo duute har'a Kamaal Galchuutiif yoo duute Daawud Ibsaatiif yoo duute Maraaraadhaaf yoo duute Baqqalaadhaaf yoo duute seenaa qabda ilmaan Oromoo nama Opiidiyoo kaampaanii diinaa keessa dalaguuf yoo du'e garuu seenaa takkallee hin qabu of wareeguu miti lubbuutii wareeguu miti sa'aa tokkoon kennuuf ani sa'aa tokko akka boonsaati sa'aatii tokkoon kennuuf look maal gooti amma Opiidiyoon tooftaan Opiidiyoo tooftama duriiti wama takka deemaara maal jedha Koloneel Abiyyi gaafaas bahe afaan Oromoo afaan hujii dhaabaa hujiin dhaabaa Opiidiyoo hujii dhaabaa eegatee hujiin dhaabaa kami kaleessa Opiidiyoon afaan Oromoo dubbannaa jedhe seerri heerri biyya sanii afaan Oromoo beeka Oromiyaa keessatti Tigraay keessatti afaan Tigree beeka akka federaalaatti afaan Amaaraati afaan biyya sanii afaan federaalaa afaan official language it's not national language it's a working language it's not official language working language of Ethiopia is Amharic state autonomy of danda'an state of danda'an nama barbaadaniin buluu ka barbaadan ofirraa kaasuufi qabiyyee waaqni isaanii kenne keessatti ofiin of bulchuu autonomy aangoo guutuu akka qaban heerri kenneefii jira heera san cabsaniit heera san Koloneel Abiyyi aangoo qabuun aangoo prime ministeri qabuun qawwee of harkaa qabuun aangoo san cabsee tokkoffaa maaliin sodaachisa uummata Oromoo Tigreen sodaachisa maaliin sodaachisa wayyaaneen deebi'ee dhufuu edaa kaleessa wayyaanee qabsoofnee ofirraa kaafne algaa jala bullee ofirraa kaafne algarra rafnee hin beeknu ilmaan Oromoo nyaata tokko malee qawwee boraafatanii ganna 40 fi 50 bosona keessatti wareega baasaa turan inni algaa jala bule mana bule look mana nyaatee makiinaan deemaa bule look hubadha ilmaan Oromoo irra qabsoofnee ofirraa kaafne
qabsoonu gooneen ofirraa kaafne malee qeerroon ofirraan kaafnee jedhe. Kana ifatti dubbataniiru. Isa lammata OPDO'n qabsoo hadhaawaa wayyaanee waliin gooneen wayyaanee ofirraa kaafnee aangoo qabanne malee qeerroo mitiidha. Kan itti jiran tokko qabadha. Kan ilmaan Oromoo qabadha. Kanaaf ragaan kireeditii qeerroo kennuu bira dabree mootummaan haadha isaa kabar ganda meeqa wareegamtee fi eebjuu haadha kiyyaattu as na fide kun hin dhugoomaadha. Kanaaf gorsitoonni isaa eenyu? Namoota charchii keessa jiran, namoota akka Daani'el Kibret, namoota Pheenxee keessa, namoota ganamaa galgala charchii keessa maandheffatanii keessattuu charchii Muloongeel maandheffatanii osoo maqaan Yesuus illee ta'e xiqqoo sabboonummaa qaban maandheffatanii waan akkana siin jedha Itoophiyaan bannaan akkana siin jedha jedhanii burjaajessuu fi isaan madarakii addabaabayii irratti shallamuun ni yaadattan. Yoonaataan Aqliiluu madarakii irratti shallamuu isaa ni yaadattama. Amantaa kam keessatti Musliima keessatti sigaaraa aarsi ka jedhu hin jiru. Qaami ka jedhu hin jiru. Waan badaa dalagi kan jedhu hin jiru amantaa kam keessatti. Kuni haala namaati bilchina namaattu san naman taasifne. Namni tokko yegiddi amantii hordofeef yookaan amantaa san keessa ta'eef Pheenxee keessa ta'eef qeerroo warra gorsan yookaan warra dhaloota kana jechuun dhaloota kana marfee waraanuu amantiin hadoochuudha. Kuni tooftaa siyaasa gabroonfataa biyya Ingilizii jalaa korroo jenna. Tokko yoonni kolneeffataan gaafa biyya qabatan tokko amantiin hadoochan. Amantii inni tokko. Isa san achi jalatti maadheffatanii afaan biyyaa laal kanaaf qeessota biyya gandaa bara dheeraa baqatan dhaaba siyaasaa jarri kun dhaaba siyaasaa waan deeggaraniif malee wayyaaneen yookaan mallas qeessitumuu barbaadeeti miti. Imbaasii isaanii ka Oromiyaa keessatti ijaaran kaampii waraanaa amantaan Ortodoksii guyyaa har'aa kana imbaasii isaan Oromiyaa keessaa qaban kaampii waraanaati ka Oromiyaa keessatti qawween leenji'u ka nama ajjeesanii jalatti dhokatan imbaasii isaaniiti guyyaa har'aa malee mana amantiiti miti. Kanaaf ilmaan Oromoo Kiristaanaa hordoftan yookaan amantaa Kiristaanaa Ortodoksii hordoftan guyyaa har'aa kana charchii keessan keessaa tokkoffaa ija dammaqinaatiin eegaa. Charchii keessan keessaa illee hin bayinaa. Eessas hin dhaqinaa. Charchiin keessan isintu ijaare, isintu keessan waaqeffata, qabeenya Oromootiin ijaarame eessas hin dhaqinaa. Falmiin keessaa fi alaan hudhaa qaba waan isaan dalagan mara tokko tokkoon viidiyoo rikoordi godhaa. Warra charchii keessartan Oromoon daaqonii keessartu ka paappaasii taatee tajaajilu ka of dhossitee jiraattu gaafni Oromummaa keetiin dhaabattee ani Oromoodha. Oromoodhaaf falma jettee waan akka qees balaa godhan kana bira dhaabbattee qabsoo Oromoo furgaaftu amma. Kaampii waraanaa godhatanii achi keessan nama leenjisanii bar achi keessatti maaliin amantaan hadoodeera waan ta'eef hadoochanii ka hadoode ka sabboonummaa ta'ee sabboonummaan hadooddii san cabsanii ba'an ka akka Maamir Hayila Mikaa'el ka akka Nattima qees balaa warri isa cabsanii ba'an hadooddii fi gabrummaa san warri cabsanii ba'an diina jechuu isaanii. Diina. Kanaaf isaan namoota irraa hafan maqaa Itoophiyaatii fi maqaa Waaqaatiin sodaachisu. Maqaa Maariyaamii faan sodaachisu. Maariyaam taazinibbaalech bataam taazinibbaalech sin jedhanii bilisummaa gaafati baate Maariyaamiin hin azzanti Yesuusin azzanaa bakka waan hin azzan jedhanii nama hadoochan. Kun tooftaa gabroonfataa ittiin ilma namaa gabroomsan. Kana tooftaa kana faranjoota fayyadamaa ture. Adii fayyadamaa ture. Gaafa Afrikaatti hin gabroomsan dura qawweensi cabsan. Gaafa qawweensi cabsan lafa sirraa fudhatan. Lama. Sadi gaafa lafa sirraa fudhatan amantaa ati dura keessa jirtu dhaqanii to'atanii amantaa isaanii irra ijaaran bakka sanitti amantaa isaanii ijaaran irratti. Look bakka Oromoon itti waaqeffatu bakka Oromoon tulluu itti waaqeffatu warra akka Haraara Sadee kana akka Bishooftuu kana charchii irra ijaaruu eegalan jechuudha. Kun tooftaa gabroonfataan biyya kamuu ittiin deemu jechuudha. Gaafa charchii irra ijaaran bakka ati duraan dhattu eessatti wal geetta. Wakkeetti wal geettu jiru. Eessa wal geetta duraan achi beettaa achi dhaqa. Uummanni achi baratee achi dhaqa. San booda si facaasan jechuudha. Si facaasan. Afaan maaliiti? Afaan dimokiraasiiti. Bakka ati itti baratte san bakka ati itti wal geettu san si harkaa fudhatanii bakka biraasii kennan. Kunno achi ijaaradhu ka biraasiin jedhan. San booda immoo lafa sitti xiqqeessanii akka ati of jibbitu suuta akka ati of jibbitu bara baraan akka ati achi hin dhandhe si godha koloneeffatan. Gaafa san hoggaa 20-30 booda ofiin of jibbitee badda jechuun hin irraanfatamaa dhaloonni dhufu waan biraa argaa nagatti. Oromoon akkas ta'e. Gadaan gaafa cabu akkasitti cabsanii gadaan hin jira taanaan lolli ni jira jedhamanii liqa. Sirni gadaan ni jira taanaan lolli ni jira. Kana deemti gadaan ni jira taanaan lolli ni jira. Kanaaf gadaa san cabsee milkaa'eera tooftaa kana tooftaa adii irraa dhufa jechuudha. Wanda OPDO'n guyyaa ammaa kana tooftaa kanaan deemti. Amma moo maaltu jira? Sammara irra aananii dura nama afaan Amaaraa dubbatutu Oromiyaa bulcha. Bara Dargii bara Amaaraa Gobba keessa, Arsii keessa, Wallagga keessa
Amboo keessa guutuu Oromiyaa Harargee keessa nafxanyaatu ani nafxanyaadha. Enee Yeminilik zarni jedheet dhaqee bulchaa ture. Tooftaan sun qabsoo ilmaan Oromoo godhaniin irra aanamee 91 caccabee luka caccabee bututee mana manatti galee tooftaan sun waan isaan hin baafne waan beekuuf kolneeffataan yookaan gabroonfataan mootummaa Tigreellee maal godhe gaafa dhufu. Okay, amma gabroonfataa afaan Amaariffaa isinirraa kaafne ka afaan keessan dubbatutu dhufa. Tushaan sutuma suuta sii bal'attee adada ati qabsooftuun adada ati tushaa ofirraa kutaa deemtuun adada ati qarummaan kee dabalaa deemuun adada namni barataa deemuun gabrummaan tooftaa jijjiirataa deemte jechuudha. Look, gaafa san nama afaan Oromoo dubbatu ka hiddaan Oromoon taane ka duudhaa kee beeku si keessaa filatu eegala jechuudha. Look, viidiyoon akkas ijaaramte. Ar'allee tooftaa dhumaa kaampii dhumaa ka waraanaa kaampii dhumaa ka isaan keessa jiran isaa fi charchi kaampii dhumaa isa keessa gaafa ati anaaf hin qabsooftu Oromoo staatiyonaaf qabsoofte as baatee xaliiltee akka gootaa dhaadattee akka Kamaalfaa dhaadatan uummata Oromoo dhageetati akka Maraaraaf akka Dooddee akka Baqqalaaf hidhamtee wareegamta malee yookaan akkuma qabsaa'onni kal wareegamta nama akkasiiti Oromoon ka filatu amma opiidiyoon tooftaan isiin deemtu tokko طيبا ومن جالتا سياسنو سلا غندوم مغلي متيره طيبا ارسي كيس ارغني عمر ارسي كيس ارغني لما ارسي كيس ارغني ولا غندقوبه كولا غاداله تغرام ارغن ولا غرغن ما غندوم ملال كشوا كيس دلت شوا ارغنيت اما بي طيبات سيمبولچا طيبان نما كينا كسي دوغورسي سوف ديمتي اوبيديون توكو قبدا المان ورمو طيبا فلتتانان هرد غيا هرد طيبا فلتتانان اتي اماره في الارض قرابراتي عمر حسين فلتتانان اماره في الارض لما في التتانان أما هنجم في تجالد هنجم في تسبونا يوتان بارتي سانكيس إيجا تجاجلن كامباني أوبيدو جد مسانكيس إيرجا دلغاني را إسان سجلين إساني EPP في ديما لما هركباس مالي في كوري مرتس كان لما هركباس ويت أي بالي أجمع كيسرت لكن يعني بارتي كنا كيس هنجرو باي بارتي برا جوين غور أيوتاي the door is open بوجار داخن بلبل لبنات qabsoo Oromoo keessatti dhaabolee Oromoo ka hafan ka caccaban keessa seenee ka amma mataa walii qabatan achi keessa seenee qabsaa'uu ni danda'a namni. Kanaaf sagaleen inni argatu dhaabolee garanaatiif deema malee EPP hin deemu jechuudha. Hanga achi keessa jirutti obboleessa kee yoo ta'e ganda keetitti dhalatuu miti. Bakka barbaade yoo dhalate suni gabroonfataa yookaan bara Minilikii maal godhan goobana daacee qabatan ittiin gabroomsan. Arsii keessa akka tuqee maammaa qabatan ittiin gabroomsan. Harargee keessas abbootii gadaa, arsii keessas abbootii gadaa tokko abbootii gosaa nama jaarsota biyyaa qabatanii gabroomsan. Ati jaarsi kun kiyyaa qe'ee isaa kunoo hin beeka bara Oromoodha ollaa kiyyaa ittee filta sagaleen isaa diinaaf deema. Inni hanga paartii san hogganaa ta'ee ownara hin taanetti sagaleen isaa achiif deema. Believe me. Fakkeenyaaf nama tokko ani qacaradhee amaarri tokko Oromoo kaampaanii keessa qacaradhee yoo deeme kaampaanii san keessa erga dalagdirraa sagaleen kee kaampaanii saniif deema. kun heera addunyaati heera addunyaati kun malee hin dandeettu kophaatti ebalu waan jaalattuuf waan namicha san jaalattuuf firakee waan ta'eef sagalee isaaf deemu jechuudha guyyaa har'aa kana Oromoon kana dammaquu qaba guyyaa har'aa kana opiidiyoon maaliin sobdi afaan Oromoo deebifne afaan Oromoo laal ammallee Amaariffa qixxee miti ilmaan Oromoo badda qixxee miti dabalataan malee dabalataan yoo meebi Amaariffa kufe dabalataan malee afaan Amaaraatiin qixxeen taane man afaan Oromoo guyyaa har'aa kan qixxee har'as qixxee miti qixxeellee ta'uuf hin deemu nu kajechaa jirru afaan Oromoo walqixa afaan Amaaraatiin walqixa kana ta'uuf caasaan isaa magaalaa Finfinnee guutuu keessatti Amaara keessatti guutuu keessatti manni barnoota guutuu biyya Itoophiyaa san keessatti afaan Oromoo kaarkulamii keessa galee akkuma Amaariffa baratamu gaafa baratame gaafa federaala keessatti namni barbaad afaan Oromooti waan barbaad googilii irra gaafa ta'ee addunyaan guutuun arge walqixa dalagaa jenna hanga kun hin ta'initti Oromiyaa keessa qofatti afaan Oromoo barataa ati Amaara keessa afaan Oromoo hin jirre baradhiifteeti Amaariffa kutaa tokko Oromiyaa keessatti barataa Amaarri immoo Oromiffa barachuu dhiiseeti walqixa yoo jettu taate ati kun tooftaa gabroonfataan ittiin si gabroomsuuf deemu tooftaa ittiin si cabsani tooftaa namni kenna primitive waan ta'eef xiqqoo biyya san keessa hiyyummaan waan jiruuf dadhabinni waan jiruuf hanqinni barnootaa waan jiruuf hiyyummaa isaan namni hiyyoomate namni waan qabne namni waan nyaatu hin qabne waan nyaatu soqata malee siyaasa ilaalu dura namni waan nyaatu hin qabne dura nyaachuuf barbaadata kanaaf bakka waa jirtu soqata kanaaf
bakka inni waajjira isaa itti darban jechuudha. Opiidoon qabeenya harkaa qabdi qabeenya Oromoo saamtee harkaa qabdi kabiyyaar itti darban jechuudha. Yookaan ni qacaranii yookaan ganda keessa qabalee keessa filanii ji'aan waan xiqqoo kuma takka itti darbanii garatti nyaataa uffataa ulee qabatee gandarra deema jechuudha. That's what they are doing. Kanuma wanti isaan dalagan kanuma tooftaan haaroftiin dhalatu. Tooftaan haaroftii wanti dhalatu hin jiru. Wal dhabbee ammas deemaa jiru. Amantaa wali buusuu. Ummata wajjin jiraataa ture. Gosaan wali buusuu. Naannoo wali buusuu. Kuni tooftaa Opiidoons murteeffattee ittiin deemtu keessaa tokko. Isa dhumaana dhagaa ilmaan Oromoo. Opiidoon isa dhumaa kaampii dhumaa Amaara wajjin loltee baddi malee abadan Oromoo loltu. Kun barreessaa seenaa. Viidiyoon kun seenaa dhaloota dhufu dabra. Opiidoon isa dhumaa nama irraa hafe nama takka yoo taate gaafa dubbin itti hammaatte dhufte malee Opiidoo parsantiin 50 Amaara wajjin lolteetuma dhumatti malee Oromoo meeshaa kee hidhadhu qawwee kee hidhadhu saba cunqurfamaa guyyaa har'aa kana Tigree miti inni kee Tigreen diina keetii miti guyyaa har'aa kana Tigreen tumsa qabsoo keetiiti guyyaa har'aa nama beekuuf nama waa hubatuuf jechuudha tumsa qabsoo keetiiti kanaaf diina tokkoffaa priority lafa kaa jechuudha diina tokkoffaa diina lammataa kaleessa qabeenya keessaa muuf injifadhee ofirraa ari'eeti akkuma Adam Haruun jedhe waraabessi na yaabbatee waraabessa ofirraa buusus leencatu narra baay'ee ka waraabessa caalu ka mataa si caccabsee si nyaata ka mataa si caccabsee tana si qabu jechuu leencaaf qeerransi yoo utaalee tanuma si qaba bakka biraallee si qabu tanuma si qabata leencaaf qeerransa yoo nyaatu argitanii miti dura hillaal fookasii sirreeffata erga sirreessee geessee booda malee waan ari'u san qofa laala malee ka biraan laalu yoo ari'ee qabu argitanii jirtanii miti horii keessaas yoo ari'ee qabu hoolaa keessaas yoo ari'ee qabu kama dura laale san ari'a malee ka biraa osoo birattis kuftee qabatee nyaatu ka itti dhiyaatellee ka dura laale san ka ijji irra buute san ari'ee nyaata isa ari'ee nyaata argitanii miti kanaaf Opiidoon tooftaan isii kadhumaa kaampiin isii kadhumaa Amaara wajjin loltee badu kanaaf Amaarummaa isaanii ifatti mul'ifataa naftanyummaa isaanii ifatti mul'ifataa raknoo daran mul'ifataa kaleessa bar goggobanaa ifa sabboona fakkataa garan dhaabata qabsoofne jedha wayyaanee wajjin dhaabata amma qabsoofne dha afaan mi'aa dubbata Oromoo bira dhaabataa ture tooftaan sun waan irra aanameef gaafa aangoo qabatanii qawwee harka qabatan qawwee biyya sanii gaafa federaala to'atanii harka qabatan maal eegalan Amaarummaan suuta keessaanii ifti jechuu Amaartota ofii harkisuun suuta keessaanii ifti jechuu sabboontota ofirraa dhiibuun suuta ofirraa dhiibuun ifaa dhufte jechuu sabboontota qabsaa turan ala kana keessa akka qabsaa turan akka Tsaggaayee Araarsaa akka Daanaa Habtee akka Profeesar Hisqeel akka Profeesar Mahammad Abbaa Jabal Xaayiroo akka Profeesar Mahammad Hasan hedduu isaanii ka maqaa roofneen finne baay'ee jira bisoonni Oromoo hayyoonni Oromoo ka saayintistii biyya kana addunyaa kana tajaajilaa biyya Ameerikaa kana ka baratanii hedduu jiru hedduu ka baratan lakkoofsaan hedduu jiru ka yuunivarsiitii gurguddaa keessa isaan ofirraa dhiibaniiti naftanyoota bara minili bara Haile Sillaaseetiif bara dargii gorsitoota mootummaa dargii ta'an ka mootummaa wayyaanee baqatanii biyyaa ba'an gorsitoota Abiy akka Dr. Kaasaa akka Dr. Biraanuu Naggaa fidanii ofitti argisuu eegalan jechuu kuni Amaarummaa isaan ifatti labsatan jechuu afaan siyaasaatiin ani Amaaran jedhu namni yookaan ani naftanyan jedhu naftanyummaa isaa dalagaan garsiisaa afaaniin maal jedha biyyiti biyya nagaatii mootummaan biyya qabdii ammarraa namoonni gaafii Oromooni deebifna akkana dubbatama bara wayyaanis akkanuma dubbatamaa ture mee waan harawarri argitan fida akkanatti dubbatamaa ture ammallee wanti jiru sanuma waan harawaa miti namni tokko ebalu bee qabsaa bee addisuun qabsaa bee xayyibaan qabsooftu qabsaayaa yoo ta'e as bahee wareegamee dantaa Oromootissa Taaddasaa Birruu Haile Sillaasee keessa dalagaa akkuma isaanii kana dalagaa ture qabsoon Oromoo gaafa finiinaa dhufu Taaddasaa Birruu achi keessaa baheetti qabsoo Oromootti seenee wareegama qabsoo Oromootiif baasa jechuu kanaaf seenaan barabaraan yaadata jechuu kamaal galchuu achi keessa ture achi keessaa baheetti lakki hin ta'u jedhee waraana cimsee baheetti qabsoo Oromootti makame jechuu hanga har'aa qabsaa jira kuni qabsaa jennaan kaleellee yoo dogoggoree achi keessa seene namni itti fakkaateellee yoo seene guyyaa har'aa kan akkanatti qabsaa namni qabsaa ka jettu kanaani malee nama achi keessa taa'ee mindaa nyaatu xayyibaan mindaa majjii dabree kana fudhatteerti hin fudhannee horii jettan fida lammaan fudhateera mindaa majjii dabree kana so kaampaanii san keessaa nyaataa kaampaanii sanitti diina naa ta'a diina EPP ti lammaa yoo jettu Abiy amma diina EPP ti Umar Hussein diina EPP yoo jettu ati nama seenaan beeyne nama barnoota hin qabne nama duuba hafaa yoo taate malee yookaan nama akkam ballaa nama waan agarre yoo taate malee guyyaa har'aa kana isaan hin faarsitu guyyaa har'aa kana ummanni Oromoo bal'aan mee lammaan du'a oolcheera qeerroosan xayyibaan du'a oolchiteerti mee Amaara keessaa fiduu dandeetteerti hin dandeenye mana nakka maaneejarri hin ayyamne ka
maaneejarri kaampaanii sanii naftanyaa afaan Oromoo bare. Maaneejarri kaampaanii sanii Biraanuu Naggaat guyyaadhaa. Maaneejarri kaampaanii sanii eenyu? Koloneel Abiyoot. Amaarticha jechuudha. Amaarticha afaan Oromoo dubbatu ka duudhaa Oromoo baree afaan Oromoo baree OPDO keessaan luuxeet aangoo qabate jechuudha. Nyaak godhee qabate. Lok maal tokko maal hanqina qabsoo Oromootiin. Lama seenaan kenna nama kenna sobuun namni kenna har'allee soba jalaan baane. Har'allee soba jalaan baane kaleessaa miti har'allee hin baane namni kenna afaan diinaatiin sobamu afaan naftanyaatiin sobamu nama afaan Oromoo dubbatuun sobamu jalaan bahuu hin dandeenye namni har'a keenya. Amantii jalaa bahuu hin dandeenye namni har'a guyyaadha. Gaafa dhufu Abiyyi sheekota ofii qabee maaliif madaa Oromoo beeka kaa madaa Oromoon ittiin bara dheeraa madaawee beeka kaa. Waan san beekuuf nama bara dheeraa dhiibame nama bara dheeraa ala bule yoo ol galchitee halkan tokko mana bulchite si galateeffata. Oromoon kanaaf Abiyyi galateeffachuu eegale jechuu ilma abbaa gadaa jechuu eegale jechuu nama hin beekne nama eessa dhalate hin beekne nama maal hojjetaa hin beekne beektanii Abiyyiin mee namni beektan mee namni Abiyyiin hoggaa 4-5 dura beektan fida gaafa inni as bahee waan amantii ho'iitti amantii kaasa keessaan haasawa isaa keessatti የመጀመሪያ Islam takattai Khadijana jedhe jecha isaa san keessa gaafa sanirraa ani namichi kun Amaaraa irraa of eegaa jedhaa ture qanii sani haasawa inni guyyaa tokko godheen Amaarummaa isaa keessa arge guyyaa tokko keessatti hin ta'u namichi kun Oromoo otoo hin jennu Oromoon harkadha maal jechuu isaati hin galuufi nama tokko maaliif hin beeku qorqalbii amantaa biraa keessa jiru hin beeku fakkeenyaaf namni musliimaa qorqalbii amantaa musliimaa keessa beeka malee kan kiristaanaa beekuu hin danda'u ortodoksii san dhiisa warra beekuuf dhiisa. Namu isin keessa jiru qofa qorqalbii san qorachuu eegalaa jechuudha. Namichi kun hin ta'u kana jechuun maal jechuudha? Deengadda Khadija eegalee maal fiddaadha afaan siyaasaatiin. Daasee sheekota dhufee ofitti qabee tana qaqqabachuu eegale jechuudha. Look san booda maal jedhe? Dhugama koloneel Abiyyi nama jaalalaa የፍቅር ሰው. It's amazing. Amazing. Waan nama dhibu. Namichi kun isin sobaa. Gaafa jalbaaba uffatu. Ji'a 6 dura moo ji'a 7 dura. Asirraa dubbataa turree mi'a. Jalbaaba uffattee OPDO'n salaataa fi keeppii godhattee addisuu argaa fa'aa keeppii musliimaa godhattee gaafa deemtu. Yoo akkamsitti uffatan namoonni musliimaa gaafa san deeggaraa turan bakka masgiida nu ijaaree dawaa nu godhaa. Gaafa sani jarri kun isin tuffate haga isin tuffatan kana godhanii ofirraa eegaa jechaa turreemi. Hin hanqanne kunoo amma argitanii. Waan kuni akka dhufu waan beenuu irraa dubbataa turan ofii kiyyaa mormaa ture shanee jedhaa turan gaafa san. Okay ani shanee soo ta'e shanummaa ittiin boona malee. Wanni sabboonummaa Oromoon biyya argachuu qaba jedhee yoo falme ittiin boona malee ittiin hin qaanfadhu. Garuu OPDO ta'uun ittiin qaanfadha malee seenaa bara baraa madaa bara baraa ittiin qaanfadha malee waan nama boonsu hin jiru achi keessa. Wanti nama boonsu tokko hin jiru. Beeka tokko hin jiru. Kanaaf ilmaan Oromoo guyyaa har'aa kana OPDO'n Jawaar gaafa as bahee sabboonummaan Oromummaaf as bahee quuqamaan dubbatu Oromummaaf karaa deemu mara. Mee namni achi keessaa OPDO keessaa as bahee karaan kun sirrii miti jedhee nama falme argitanii beektanii. OPDO keessaa as bahee eda'amuun kun Oromoo miidha. Dantaa Oromoo ka fuulduraan miidha. Waan qabsoofne Oromiyaa daangaa sararamte. Lafee amma sararamte. Iskileetanii amma jiru. Ka sararame kana ka foon ofirraa hin qabne ka diinni irraa nyaatee fixe. Oromiyaa amma jirtu kana ni miidha jedhee namni OPDO keessaa as bahee falme jira. Umar Hussein falmee hin falmine. Xayyibaan falmite hin falmine. Lammaan falmee hin falmine. Kafalme Jawaarii fi dhaabolee Oromoo jechuudha. Achi keessa dhaabolee Oromoo illee hundaayyuu miti. Cinaan isaanii OPDOtti maxxananii. Baajeta qursii iraata OPDO irraa nyaataa ka bookisanii jiran. Ka kora godhanne jedhanii ummata hedduu dogoggorsanii maqaa ABO nu qabatanii ABO lammataa soodareetti warri godhate. Isaan cinaan isaanii bayanii OPDO galan. Lammaa fi Abii profaayilii kaachuu eegalan jechuudha. Isaan faarsuu irraa eegalan jechuudha. Kanaaf OPDO'n itti toluu dhabee achi keessaan to'attee isa laal shanee rabbeetiin amma walli isaanii guddaan kaayoon isaanii guddaan diinummaa shaneeti. Waan biraa kaa imaammatan qaban miseensan qaban nama lafaan qaban kanu. Oromoon waa ija qabdu Kamaal galchuu Maraaraa Guddinaa dhaaba kaafaa ofii dhaaba ABO ogumii shanee jala kana sadeen qofa wanti dantaa Oromoo tissuu danda'u ammatti isin hima. Dhugaalleen isaan harka jirti. Kuno guyyaa guyyaan bee mul'ataa deema. Guyyaa guyyaan adaduma qabsoon hadhaawaa deemuun adaduma wal'aansoon hadhaawaa deemuun dhugaanis ifaat deemti akkana xaliilaa deemti bar. Kanaaf goleelee Oromiyaa mara keessatti filannoon gaafa dhiyaate goleelee Oromiyaa mara keessatti nama isinii ta'u isintu fila. Wallagga keessatti Daawud Ibsaa malee hin filin akka bira. Ana isin hin jedhe nama tokko hin filin.
yoo Daawud Ibsaa Wallaggatti dorgoma ta'e guutuu isaa Daawud Ibsaa filadha yoo Arsitti Kamaal dorgoma ta'e guutuun isaa Kamaal filadha Maraaraa Guddinaaf filadha akkuma isaan paartiin bakka itti dorgoman macheem walii hiruu danda'u bootaa walii qooduu danda'a Harargee keessa ati dorgomii kana keessa walii jechuun bakka itti dhagamtii qaban tokkoon fidina Gujii keessa guutuun Kamaaliif Daawud Ibsaa filadha Harargee keessa guutuun Kamaaliif kanaan ala yookaan dhaaba walitti baqanii ijaaratan yookaan dhaaba Maraaraa Guddinaa kanaan ala Lammaa filadha Xayyibaa filadha jettanii yoo kadeemtan taate gabrummaa bara dheeraa gabrummaa mootummaan konstitushiinaan sirratti deemu sanuu konstitushiinaan mootummaan gaafa ati filterra ardhabe wanti dandamataa jirruuf konstitushiina ka tuffannu ka bara wayyaanee kun ka wayyaanee jennee tuffannu santu Oromoo har'a dandamachiisaadha Oromoo nama waa arguuf nama waa arguuf kan namni waa argu isa arga namni argine maa nuun argu maalifi namni bara dargii jaame waan dargii haasa malee namni waan bara dargii wattaadara ture waan dargii waraana dargii haasa malee waraana wayyaanee irraa sa'uu danda'u hin beeku guyyaa har'aa kana koloneel Abiy seera san cabsee seera afaanii cabsee autonomii naannoleen qabu cabsee muummichi ministeeraa cabsee kana dura irraa dabree heera biyya sanii ka cabse muummicha ministeeraa irraa eegala jedhee ji'a tokko dura ji'a lama dura dubbadheera heera biyya sanii ka ifatti caccabsaa jiru muummicha ministeeraa ta'uu ifatti dubbannee turre heera muummicha ministeeraan kabajne nutti fe'ee heera eegsisaa nuun jedha jechuudha kanaaf mootummaan guyyaa har'aa kana mootummaa Izeemaa mootummaa luuxee afaan Oromoo nama afaan Oromoo dubbatu si afoo kaayee mootummaa Amaaraatu jira malee guyyaa har'aa kana mootummaan Oromoo lafa hin jiru Oromoon mootummaan qabu aangoolleen qabanne jennee falmaa turre asirraa waan agarruuf takka Oromoon aangoolleen qabanne nama afaan Oromoo dubbatu aangoo qabate malee Oromoo ilmi gudeedaan dhalate namni Oromummaa falmatu namni dantaa qabsootisu namni seenaa kaleessa keessa dabre wareegama keessa dabre hin jiru bakka san jennee dubbataa turre ammallee immoo hin jiru Opidoon battee takaleessa golgaa Oromummaa kaapoorta yookaan jaakeetta Oromummaa uffatanii bakka san diinaa ergamaa turan amma hin jiran jaakeetta Amaarummaati amma immoo ka jiru EPP ta'aniiru EPP eegataan heera biyya sanii gaafa baafachuu eegalan Oromiyaa keessa duraan heeratu dhorga seeratu dhorga bara wayyaanee seerri waan dhorguuf Amaarri afaan Oromoo dubbatu qofa Opidoo keessa seenuu eegale jechuudha ani Oromoo jedhee hin beektu kaa ummata miiliyoonota Oromiyaa keessa jiraatu ummata kuma miiliyoonota lakkaa'amu ummanni kun afaan Oromoo ka baretu afaan Amaaraa dubbataa Amaara jedhee Opidoo ta'uu hin danda'u duraan heerri hin eeyyamu heerri biyya sanii hin eeyyamu heera san cabsitee Opidoo nama guyyaa irraa kana heera san cabsee muummichi ministeera cabseera heerri sun cabeera Tigree keessatti hin dorgomu heera san cabsee nafxanyaan afaan Oromoo dubbatu duraan waan hin dandeenyeef Oromootti hirkataa jechuudha duraan Oromoo ta'uu filata at least Oromoo ta'uu filata afaan Oromoo barata at least yoo xiqqaate afaan Oromoo barateet ol baa jechuudha afaan Oromoo baratee ani Oromoodhaa dantaa Oromootti isaa jedheetti Amaarri afaan Oromoo dubbatu ol baa jechuudha amma golgaan dhiibbaan akka saandiwichii wayyaaneen irraa affeeltu sun gaafa Oromoon qabsaa'ee dhiigaaf lafeen irraa kaasu Amaarummaa isaa suutuma ofirraa mulqee jaakeetta Oromummaa ofirraa baaseetti Amaarummaa deebi'ee jechuudha ka Opidoo keessatti ta'e kanuma waan haarawaa miti be kanumatu ta'e Abiyyi irrattis ka ta'e kanuma waan haarawaa miti it's not new thing waan haarawaa miti bar achi keessa ol baheetti namoota achi keessa xiqqoo Oromummaa qaban xiqqoo jaldeeyyii achi keessa dalagan jechuudha karaa biraa akka jaldeeyyiitti ilaala Oromummaa namni Oromoo ta'e namni nama hidhee qeerroo akkanarra saasaaf dura dhaabatu taa'ee ilaalu nama yoo ta'e jechuu barbaade namni taa'ee jaldeeyyii malee sun namaa miti Kachi keessa jiru ka paarlaamaa keessa jiru xayyibatu bee achira bee xayyibaan bee ollaa kenna bee laasitti dhalatte warra isiituun beeka ila gosa isiituun beeka yoo jettan kataate jaldeeyyii biddeena nyaachuuf achi keessa galan durriyoota garaa isaaniitiif biddeenaaf achi keessa dalagan ka quuqama Oromoo hin qabne look yookaan gowwaa Oromoo filataa turan gowwaa fi wallaala Oromootiif naftanyaa afaan Oromoo bare Opidiyoon malee hayyuun keessa hin jiru kuma beekamu osoo hayyuu ta'e Abiy as baheeti afaan dabalataa Oromiyaa keessatti afaan Oromoo akka ta'u murteessine afaan dalagaa afaan Oromoo silaahoo afaan kam ta'a duraan afaan kam jedha seerri afaan kam jedha heeraa fi seerri biyya sanii maal jedha afaan keessa Oromiyaa irratti afaan Oromooti dalagaa Oromiyaa irratti akka federaalatti afaan Amaaraa jedhe heerri biyya sanii jira heerri biyya sanii afaan dalagaati malee afaan biyyaati miti Abiyyi afaan Amaaraa afaan biyyaa national language godhuuf deema afaan biyyaa jechuun biyyi nama afaan Amaaraa dubbatuuti jechuudha Oromiyaa keessa biyyi kan nama afaan Amaaraa dubbatuuti malee kakaaniitii miti jechuudha national language gaafatan kanaaf Amaariffi afaan Itoophiyaatii siin jedha afaan Amaaraatiin jedhu ka Itoophiyaati siin jedha you know
afaan Itoophiyaa afaan biyyaati jechuun more of biyyasan most of afaan biyyasanii afaan Amaaraa jechuun biyyiti ka Amaaraati sin jechu karaa biraatiin afaan siyaasaatiin afaan siyaasaa hiika akkasii qaba Jarman keessa hodhatte biyyi keenuti afaan Jarmanii faati Germany national language is Germany Xaaliyaanii hodhatte national language is Xaaliyaanya Xaaliyaanii moo Spanish branch waan akkasiiti kuni maaliif biyyi ka isaanii jechu ati Germanii hodhatte Germanii fa baratta dura takka jettee doocheedhaa eegaltan beeku warri Germanii fa beektan eegalta jechu kanaaf biyyi ka isaanii jechu ame Germanii hodhe biyyi afaan kee Germanii biyyi Germanii afaan Germanii barachuu qabdaa jechu Oromiyaa keessattis galte Itoophiyaa keessa gaafa galte Amharic is national language gaafa ta'e afaan Amaaraa waan ta'eef giddeeta mootummaan qawwee muka sitti cabsee barsiisa qawwee muka sitti cabsee qawwee kana kadhaabuu dandu Oromoon ardha Oromoo dammaqi lafaa ka'e Oromoo mootummaan qabdu Oromoo aangoo qabanne jettee nama dhuunfaa laalte dantaa fi kurkurtuu seenaa ofiin beenne wallaaltota achi keessa jiran laalte Xayyibaa Huseen laalte jaldeeyyii achi keessa dalagaa turan laalte dhaloota kee hin gabroomsin dhaloota duubaa dhufu barattoota duubaa dhufu hin gabroomsin wanni ta'aa jiru kana wanni ta'aa jiru amma kadeemaa jiru goleelee Oromiyaa keessatti nama waggaa lamaan kana dhagamtii argate Xayyibaan agaazii hiite eenyu yoo agaazii ta'u dura eessa turte qabsoo Oromooti Xayyibaan agaazii hiite lammaan achi bahee falmate aangoo falmatan bakka san argachuuf falmatanii Amaarri harkaa fudhate kanuma bee Xayyibaan aangoo falmataa turte haa guddisanii falmataa turte kantiiba irraa bar wannoo kennaniif miti maa sobanii Tiantu presidenti amma ariani me ango isin qabdu mali me namni wettan me sagale isi me sagale isi murteessitu mali jira jaldeeyyii kaampaanii keessa dalagan kanaaf jedhan kanarraa gootni as bahee akka Oromootti falmata gootni as bahee ani Oromummaa kiyya hin gurgureedhe dhaabolee Oromoo wajji dhaabata guyyaa har'aa kana uummata Oromoo bal'aa wajji dhaabata kanaaf Opidoon waraana leenjiftee qabeenya eenyuutiin qabeenya Oromootiin Amaara Oromiyaa keessattu harka lafa jalaatiin karaa amantiitiin ka bobbaasu Opidoo ta'uu hubadhaa ilmaan Oromoo kaadiroota Opidoo ta'uu hubadhaa naftanyoota afaan Oromoo bare ka Opidoo keessa jiru ta'uu hubadhaa kaayoon isaanii tokko maali kaayoon isaanii tokkoo fi tokko inni duraa federaalizimiin kun hin taane nama honyaachisee kunoo siyaasuma Amaaraa san nama honyaachisee jira federaalizimii xureessu sabab sablammii hojii jiraachuu hin dandeenyu booda diibeetiif si dhiyeessan dura nama si keessa gadhiisan filanii nama si keessa gadhiisanii akka ta'uuf jibbitu qe'ee kee keessa hoggaa 27 meen Oromoon biyya kee keessatti Oromiyaa keessatti naftanyaa si falmu argitee beektaa hin jiru never ever hin jiru qabsoonis ka ture mootummaa waliin ture isna horizontal ol mootummaa wajjin gonnaa gonni ummata wajjin hin turre amantaa wajjin rakkoon hin turre ol qofa ture mootummaan nurraa haa ka'u mootummaan gabroonfataan heera haa kabaju heeraa fi seerri haa kabajamu finfinneen handhuura Oromiyaati federaalizimiin haa kabajamu jedhaniiti mootummaa lolaa turan kanammoo eega aangoo qabate naftanyaan achi keessa ol ba'e kootii ofirraa mulqeeti halkan dabballee leenjisaa dabballee Amaaraa leenjisaa maqaa Aabinin leenjisaa maqaa Charchiitiin leenjisaa biyya keessa gadhiisanii oofan kana een tooftaa Opidooti amma dalagaan isaanii waa takka qofa inni duraa Jawaar Oromiyaa keessa gaafa deemee yookaan haasawa inni godhe tokko haasawa qofaa miti yoo inni haasawa tokko gaggeesse bakka Jawaar godhe maratti wanjala hojjechuudha kaayoon isaanii guddaan wanjala hojjechuu kana ilmaan Oromoo baradhaa bakka Jawaar ga'e maratti wanjala hojjechiisanii Jawaarin xureessanii angonnoo keessaa baasu dhagamtii keessa akka inni lutti isaanii jenne bara Maraaraa Wayyaaneen maal goote waa baradhaa ilmaan Oromoo Maraaraan tuttu hiniitu turte Wayyaanee yeroo baay'ee Maraaraan hiitu turte dhiyeenya kana hiite malee hiniitu turte maal jedhee mallastu waa dubbate talliquun zaaf intoo'allen ala zaafuun intoo'allen bakka inni bishaan argatu hidda isaa kunnaa jedhe munni tokkochi hin boba'u ni aara malee amma inni hidda Jawaar qabu san irraa kukkutu jiran bakka Jawaar ga'e qeerroo ajjeesuu jiran badda ilmaan Oromoo bakka Maraaraan ga'e qeerroon Maraaraa wajji fotoo kaate qeerroon Maraaraa wajji korojoo qabatte qeerroon Maraaraa wajji fotoo kaate tumamaa ajjeefamaa wareegamaa turte addabaabaa itti yaadadha gaafa iskuulii bira wareegamaa turte Maraaraa wantu qani ati deemii heerisi eeyyamee filannoo gaggeessii jedhaniin filannoon ummata waliin filannoon nama waliin gaafa ati nama hin qabne zuuraa kee akkana yoo si haxiran akkamii eessa baata mee garan baata kanaaf kaayoon isaanii maali Jawaarii fi ummata Oromoo addaan kutuudha Jawaarii fi ummata Oromoo ka addaan kutuu hojjet danda'aniin heera biyya saniin naftanyaachi keessatti ijaaranii bakka Jawaar ga'etti mormii dhageessisu bakka Jawaar ga'e maratti mormii dhageessisu yoo danda'ame charchii gubu bantaa ortodoksii gubu yoo danda'ame kuni kaampii Opidoon achi keessa mari'attee ittiin baata
Hubadhaa ilmaan Oromoo kana kun isinii galuu qaba ilmaan Oromoo. Bakka Jawaar ga'etti charchii gubdee yoo Jawaar makiina maan charchii bira tare kunoo qeerroo Jawaar duuka deemu ka inni bobbaasetu charchii gube. Masgida jechuun danda'anii meebii masgida jechuun danda'an amma booda. Bakka Jawaar ga'e charchii gube yookaan charchii ortodoksii isuma kan itti xiyyeeffatan gubaniiti Jawaartu kana godhee mootummaan seera jala oolchuu qaba jedheeti qeerroo san takka takkaan tuma jechuudha. Jawaar achuma taa'uu danda'a qeerroo san takka takkaan tuman. Isa bira darde isa ajjeesuu danda'anii isa hidhuu danda'ani. Maarree bakka inni ga'etti kuni godhame jedhanii godhutu jiran. Qeerroon of qopheessi. Hoggana biraallee jalaan qopheessi. Of ijaari akka of ijaari qabsaa'e. Akka ilma namaa waan qabdu gurguradhu meeshaa bitadhu. Duutiin namni lamaan qabu takkatti hima qaba. Namni gaafa dhalate du'e. Namni gabrummaa baadhatee umrii guutuu jiraatu hin jiru. Hoggaa 2,000 lafa kanarra hin jiraatu. Hoggaa 3,000 lafa kanarra hin jiraatu. Akka ilma namaa qabsaa'e. Akka uummata Tigraay qabsaa'e. Aangoo kee akka sabaatti eenyummaa kee akka sabaatti kabachiisa akka sabaatti ummanni miliyoona 5 biyya san mara to'ate maali iccitiin kanaa maali yoo jenne of ta'u dura eega Oromoo taate Oromoo ta'uudha nu Oromoo laal hoggana keenya hin beeknu rakkoon bar hoggana keenya wallaa mana keenya hoggana hin beeku abiyyiin hoggana ilaala yookaan lammaa hoggana ilaala xayyibaa hoggana ilaala hoggana isaa nama isaa qabsaa'u aartik hoggana tokkorra yoo fookas goote akkuma qeerransaa akkuma leencaa waa tokko laal hoggana tokko laal. Waan nyaatu san qofa laala waan nyaatu san laaleetu maari'eetuma isa qaba malee kabiraan qabu abadan kabiraan qabu mee laala kabiraa tokko illee qabu hoggana kee tokko laalii nama itti amantu ka fattanaman ka ibiddaan fattanaman fakkeenyaaf dhaabolee Oromoo caccaban keessaa akka Kamaal nama ibiddaan fattaname nama qabsoo Oromoo bara dheeraa adeemsa ture akka Daawud Ibsaa akka Maraaraa Guddinaa akka Baqqalaa namoota akkanaa ka fattaname ka ibiddaan fattaname bara roorroo nama siifalmaa ture isa qofa filadhu. Kanaan ala nama hin beekne nama hadha ol bahee afaan Oromoo dubbatu nama hadha sabboonaa fakkaatu nama kaleessi ajjeesaa ture nama kaleessi sagaleen isaatu hin jirre sagaleen isaa mee eessa beektan abiyyi eessuma beektan ana abiyyiin 2016 abiyyi as baay'ee 2016 for the first time to see him. Look kanaaf nama afaan mimmi'aawu jala hin hiriirina nama beektan qofa nama ibiddaan fattaname hoggaa 20 dura. 30 dura 40 dura nama isinii qabsaa'e qofa jala hiriira. Kuni fala gabrummaati. Malee tokko. Kanaaf kaayoon isaanii kana Oromoo hubadhu. Amma duullee oppiidoon gaggeessaa jirtu waajjiroota bakka bara laal ammallee mootummaan akka heeraatti heera cabse mootummaan hin jiru amma bee. Heerri cabeera hin jiru. Seerri biyya sanii hin jiru cabeera. Federaalizim biyya sanii amma bee cabeera akkama cabeera Oromoo. Kanaaf abbaa barbaade qe'ee keessa si deema. Amma nama tokko biyya eegsisaa jirra. Federaalizimiin sabdaneessaan itti fufaa hin jedhan afaan Oromooti. Yoo dhufan bee yoo dubbatan federaalizimiin sabdaneessaan mootummaan ba federaalizim aanni daraadariin jedhan. Uummanni Oromoo bal'aan heerri cabee jira waan ta'eef heeraaf seerri cabee mootummaan heera cabsee paartii biraa ka heerri hin beekne. EPP heerri biyya sanii hin beeku paartii EPP jedhu. Addawaawii ka jedhu qofa beeka heerri. Addawaawiin dhaabolee sabaan jaarraman afurii fi aggaar paartii meeq Affaar, Hararii, Sumaalee, Kadabuubii hit paartii akka isaan jedhan san dhaabolee afur qofa beeka addawaawiin OPDO ka Amaaraa, ka Tigree fi Kadabuubii qofa beeka. Heerri biyya sanii ka beeku kun aggaar paartii fi ka Sumaalee qofa beeka. Ka Sumaalee fi ka saboota xixiqqoo biyya sanii ka Hararii kana qofa beeka. Kana alala hin jiru. Hinjiru seerri hin beeku EPP hin beeku seerri mootummaan heera cabsee muummichi ministeera aangoo ofii qabuun akkuma bara Mallasaa Wayyaaneen yookaan Mallasaan aangoo heera federaalaa ofii isaati kophatti waan barraa'een alatti fayyadamee dirree dawaa federaala jala galche afaan isaatiin afaaniin dubbatee bee ar'arraa dirree dawaan federaala jala waan hin jirre bara ar'arraa aangoo qabuun qawwee harkaa qabuun jechuu waan biraati miti bee jedhee dubbate federaala jalatti uummanni Oromoo har'a guyyaa har'aa dararama biyya isaa keessatti. Heerri cabee dararama. Guyyaa har'aa kana muummichi ministeeraa Koloneel Abiy ka gorsaan isaa Amaaraa fi Naftanyaa qofa ta'e. Achi keessatti dantaa saba Amaaraatisuuf mul'ii hidhatee ganamaa galgala deemu bakka ilmaan Oromoo itti wareegaman qeerroo ka itti wareegaman bootaa takka kennuufi dhabuu. Wareegamtoota ilmaan Oromoo yaadannoo sa'aa dhabuu. Namicha waggaa 100 biyya cafaqee afaan qawwee lammii kolaasaa ture Minilikii yaadachuu fi siidaa isaa achi keessa gad dhaabuu Haile Sillaasee gadi dhaabuu Haile Sillaaseef mul'ii hidhatee falmuu taate jechuudha.
Haile Sillaasee tutte taanaan Itoophiyaatu qaartaa jedhee ifatti paarlaamaratu ifatti dubbatee beebi. Ifatti dubbate. Kun waa walirra kennu miti. Kanaaf Oromoon seenaa kee hinti fadhaa nama naa ta'u hin filadha jette gowwummaa jalaa bayi. Nama hin beekne dhaga'uu jalaa bayi. Kaadirummaa jalaa bayi. Yoo dhugama Oromoo yaadde ta'e lubbuun gaafa dhalatte baate. Biddeena dhagaratti ganyaattu ergama OPDO fudhattee abadan ilmaan Oromoo miidhu. Ergama OPDO'n sitti kennite fudhattee gurgurtoonni fi kurkurtoonni biyya alaatti jimaa qamaatu teettee lukaaftee fuddistaampii nyaattu biyya gandaatii galtee OPDO keessatti of ruuxee EPP nutti odeessiti jechuudha akka Amiin Jundi durriyyoota dhalaa asallafanii hoteela irra taa'aa bayan marti ardhaas bayaniiti ka jimaa qamatanii akkanatti taa'an jaldeessa fakkaatanii ardhaa mootummaa jalatti hirkatanii kaleessa maaliif qabsaa turan jechuudha Oromoon amma nama sii qabsaa'u adda baasii beeke nama sii qabsaa'u qofa adda baasii beeke nama kaan duukan deemiti. Akka biraan leenjisoo sabboonaa fakkaatanii as dhiyaatanii dhagamtii qabanii ani dooktara ani wallaalaas ta'e qabsaasiif wareegamu jala hiriire. Dasee kunneen aangoo qabachuuf harga yoonaa laal aangoo qabachuuf maatii isaanii abbaa lafaa gochuuf maatii isaanii abbaa qabeenyaa abbaa fooqii akkuma Tigree gochuuf warra qabsaa'u malee siif hin qabsaawan. Kanaaf gandummaan laal namoonni kunneen cheenii ijaarratanii haga biyya alaatti nutti bilbilaa turan asitti. Amiin Jundiin tuqinii ebaluun hin tuqinii. Leencoo baatiin tuqinii ebaluun hin tuqinii Biraanuu Naggaan tuqinii eenyu waan ta'aniif isaan biyya eenyutu farramee isaanii kenne eenyu farramee kenneef biyyi ka Oromooti ka Oromiyaa maraati ka nama dhalatuuti ka anaati ka keessani Oromiyaan kanaaf eenyus mirga qaba namni muudee eenyunis ol kaa'ee hin jiru dhagamtii qabuu fi qabeenya Oromoo irraa saamanii ol baaniin hundi isaanii beekame malee eenyu ol aangoon qabu Abiyyi eenyullee olitti anaa olitti aangoo Oromiyaa irratti hin qabu lammaan eenyullee Oromiyaa irratti abbaan biyya Oromoo ka Oromoo maraati Oromiyaa ka Oromoo maraa eegataati irraa namni Oromoo falma eegade Oromoo falma dantaa sabaaf falma malee dantaa kophuu dhuunfaan falmu ka OPDO keessan guyyaa har'aa dantaa mindaa isaanii dantaa maatii isaanii lafa gurguratanii ittiin duroomuuf har'a hedduun isaanii dureessa. Isa bira darbanii nama gandummaan jaarranii naannoo Finfinneetti mana takkaa lama deebisanii fi qotee bulaa dogoggorsanii qabeenya harka kaayanii qarshii argee hin beekne mana takkatti deebisanii fi miliyoona lama gurgurata kaa. Finfinnee keessatti ka ilmaan Harargee, ilmaan Arsii, ilmaan Wallaggaa, ilmaan Gujii Finfinneen ta Oromooti jedhanii irra wareegamaa turan seenaa san dagatanii tokko argaarraa eenyu akka ifaa xaliilaa dhufaa bara artistoota keessaallee bee xaliilaa dhufaa jira eenyu akka dhugama qabsaa'u eenyu akka dhugama gandummaan qabne eenyu akka Oromummaaf qabsaa'u as bahee mul'ataa jira argaa jirra yeroo isaati ol bahee xaliilaa irra amma eenyu akka ta'e ol bahee xaliilama guyya guyyaan ifa akkuma hangaasu aduu yoo baatu akkami dureen dukkanoofti miti dukkanoofte oluma baa eegalti oluma baa gimmaash esfirii taatee bira gad kuttee akkasaa deemti aduun seektaritti galaa akkana cinatti citaa akkuma urjiin akkam yoo ba'u addeessi dura gimmaasha ba'ee deemee guddataa deemaa miti akkasitti baa ifaa deema qabsoo Oromoo keessattis eenyu sabboonummaa akka qabu akkasitti baa ifaa deemuu qaba malee kaachi keessa jirus akkasitti ifaa baa deemuu qaba malee of dhossaa halkan OPDO ta'a guyyaa Oromoo sabboona qabsaaya bakka artisti sirba baase akkanatti abadan wajjin bilisummaan akkana dhufu jechuun bilisummaan garaa kutachuun dhufa bilisummaan tokkummaan dhufa bilisummaan wal dhagayuun dhufa kanaan ala bilisummaa wayitu hin jiru eebjuu lafa fudhachuu tokko hin qabsaa kanaaf boonsaan boru galee amma jijjiiramni dhufee mootummaan kun kennaa OPDO'n kennaa lammaan kennaa jijjiirama kana keessa aangoonaa kanneen akkana dubbadhee bakka ana dhagawettan jechuudha Oromoo gabrummaa ofittiin dheeressin dheeressin gabrummaa ofittiin dheeressin ilmi namaa hin bitama ilmi namaa ni jijjiirama kan jijjiiramne Rabbi qofa waaqa qofa kan jijjiiramne malee ilmi namaa ni jijjiirama kanaaf yoo sabboonummaa lafa ittiin qabaanne ni jijjiirama sabboonummaa dhugama seenaa abboota isaanii yaadata yoo ta'e du'eetuma wareegama malee hin jijjiiramu nadhiinfaa aangoo adda akka Biraanuu Naggaa akka wannootti kennanii kana eenyu maqaan isaa natti minamicha dodolaa maqaa isaatu isaan beeynaa miti akka Amiin Jundi aangoo akkanaa kana dhabaniitii miti guutamaa hawaas fa'a Baqqalaa Dawaanoo fa'a nama maastarsii qabu biyya Awurooppaatti baratee nama maastarsii qabu Baqqalaa Dawaanoo aangoo haga tanaa dhabeetii miti look rasaasaan dhumatan Oromoodhaaf wareegamna mootummaa jaarranna heeranuu ta'u mana jaarranna mana itti gallu Oromoon dhama nan qabu har'a kalaalaa ta'ee gaaddis nu jala taa'aa jirru gaaddisa wayyaaneen ijaartu jala ta'e gaaddisa san cabsee gaaddisa nafxanyaa nurra dhaabaara namichi koloneel biyyo OPDO'n walumaa galatti jechuun danda'ama sabboontota ebaluu achi keessaa sabboona kayyattani hin gowwoomina
Sabboonummaan hin jiru hin gowwoomin of hin gowwoomsina. Achi keessatti galanii diaasporaa kana keessa namoonni kaleessa Oromiyaa falmaa turan har'a yoo Abiyyi falman argita sirra ta'anii yoo Abiyyi falman argita. Kuni maali? OPDOtu waamee harka lafa jalaatiin ani isinii maxxansa. Waadaa isinii gala gruupii Addisuu Araggaa, Amboo Urgee, Sheetticha Siyaatil jiru. Mustafaa Jaarraa, Alii Xaayiroo tokko tokkoon maqaa yoo taate isinii maxxansina warri OPDO taatan. Maqaa yoo taate kuni qabsoorra jira. Kuni qoosarraa miti. Qabsoorra jira wannoo keessan gruupii isin wal ijaartanii OPDO jaaruuf EPP deeggaruuf akka kaabuttaa deeggaruuf asirta yaatan kun waliin dhiif. Kuni qabsoo Oromooti. Qabsoon Oromoo kumaatama itti wareegame nuyi miti dhaloota dhufu itti guddata qabsoon kun faashina. Ani umrii keetti yookaan qabsaa'ee keessa kuta ka itti aanutu ulee dhufee fuudha. Kaleessa qabsaa'ota leencolata fa'aa qabsaa ture nadhii fa'aa qabsaa hin dhumanii kaafani ni dulloomanii miti qabsoon nama dhufu tare jawaari tare miti jawaari irraallee numatu fuudha kabiraati miti eenyullee nu biree darbamu dhalootuma dhufu fuudha malee qabsoon waan dhaabatu isaan kana waan beekaniif laal ulee san harkaa fudhataniiti dafaniiti laal qabsoon Oromoo akka hin dhumanne dheertuu waan taateef qabsoon dheeraa waan ta'eef waan beekaniif hiree argatan kana qabataniiti of jijjiiranii biraa kutuu barbaadan maaliif amma min jiddu achi yoo gale OPDOon gaafa badde ani duraanuu Oromoo lolaa ture ani duraanuu adda bilisummaa Oromoo ture akkana akka itti himatan duraanuu mirga Oromoo falmaa ture OPDOon jijjiiramteen amma Oromoo taane akkana siiquuf qabeenya yoo godhatan fudhatanii loo it's not possible diina yoo taate diina waliin badda bishaan maal jedha mammaasi bishaan dabraa jiru sin nyaatini jaarsi du'aa jiru sin abaarini jedhan bishaan dabruu ga'e ittiin deemtu eeddee haa inni dabru eegee ceeta laga bishaan dabraa jiru yoo tiyyate si nyaata bishaan dabraa jiru sin nyaatini jaarsi du'aa jiru sin abaarini OPDO du'aa jirtu qabsoo Oromoon dhaabanne seenaa keessan kakaleessa illee hin xureessina ilmi namaa seenaa dhumaatiin waamama malee ilmi namaa xumuraan waamama malee jalqabaanii miti. Barataan kutaa tokko haga kudhanii baratee haga kudhanii tokkoffaa bee kurnyaffaa irratti maatirikii hunda barree kudha tokko seenuu hin danda'u. Tokkoffaa bee gola isaa keessaa tokkoffaa bee qabxii kudha tokko dabarsee waan finne bahuu hin danda'u seenaan sun seenaa kaleessaati. Daaspere ani bara kutaa kudhanii foorii fidee streetii fidee jechuu dandeetta. Ittiin dhaadachuu barasan that's past malee seenaa har'aa ta'uu hin danda'u. Seenaa har'aa kas ibsu eenyu karantii waan ammatti irra jirtu. Karantii situeeshiniitu si ibsa. Waan har'aati irra jirtu si ibsa. Malee kakaleessaatiin miti. Kakaleessaatiin dhaadachuu hin danda'u. Dhaaboloon Oromoo keessa maal godhan har'a ka OPDO galan kalee qabsaa turre hoggaa 40 lolaa turre sin jedhan hin saalfatanii. Namni kaayoon hoggaa 40 lolteef maali? Har'a moo wanti argatte maali ettee gaafatte wanni arganne hin jiru keessa seennee jijjiirra sin jedhan. Keessa seentee gaafa jijjiirte gaafa EPP taatu mormuu sirra ture. Fakkeenyaaf Kamaal keessa seenee dhugaadha. Keessa itti fakkaate seen yes. Seene ta'uu dinnaan keessaa ba'e no Oromoo kanaaf hin seenne hin jijjiirre eegate seenne hin taanu taanaan humna hin qabnu humna qabu mootummaa kanaaf akkuma saba kaanii seenaa kennan xureessin duuba deeban Kamaal fa'aa argitanii miti qabsaa keedhamu kana guyyaa irraa kana yoo dhugama EPP ta'uu baatan leencoo baatii Amiin Jundii Biraanuu Leenjisoo kadheen gaddaa asii galte Kaalifoorniyaa yoo dhugama Oromoo qabsoofte EPP gaafa ta'uu eegalturra no lakkinu kanaaf hin qabsoofne jijjiiramni dhufaa heerri ni kabajama jenneeti amma immoo heerri kabajamaan jiru nu Oromoo waliin falmina jedhi as deebiituma falmi Jawaaris deeggaraa tureefi mootummaan kun Oromoo jedhaan turre haa deeggarru haa utumnu jedhaan turre didamteennaan ejjennoo mataa isaa fudhatee miti qabsaa jechuun kana malee nama jijjiiramaa halkan OPDO ta'a guyyaa onno ebalu ta'a deemuu miti yeroodhaaf faarsuu dandeetta OPDO yes harka dha'uu fi dandeetta Oromoonni achi keessa waan jiranii faarsuu dandeetta humna yoo dhaban naftanyaa wal makanii akkana jira waan ta'eef humna yoo dhaban faarsuu dandeetta gaafa isaan ilaalcha waan Oromoo miidhu dura dhaabbachuu didaniitiin diina hojii deeman ta'e walumaan badan jechuudha namni bishaanii gatame galaan deega nyaate medhama reefuma baasuuf deemta marri reeffi kun Oromoo kun Amaara waan deedhu hin jiru gaafa du'e irra namni nama waan ta'eef kanaaf seenaan keessan amma seenaa OPDO qabdan marraa seenaan keessan seenaa OPDO malee seenaa kaleessaa ABO'n nadhiin dhaadachuun hin taatu OPDO keessa teettee nadhiin dhaadachuun hin taatu guutamaa hawaas hin dhaadachuun hin taatu seenaa kaleessa qawwee dhukaasaa ture jettee fotoo kaleessa qabsaa'ota wajjin kaatee zinnaara hidhattee akkana qawwee qabattee dhaadachuun hin taatu har'aan madaalama waan ta'eef yeroo baay'ee dubbataa ture namni yuunivarsiitii seenee waggaa arfaffaa baratee waggaa arfaffaa irratti yoo ari'ame yoo caarame digrii qaban jedhamu
hoggaa afur garuu hin baranne hin jedhamu barateera garuu hin eebbifamne eegan eebbifamnerraa seenaan kee gaafa eebbifamterraa digrii qabda jedhamu gaafa gwaanii uffattee hidhattee onnoo kee zoorsiftee asiin gadhiiftee digrii duraa yoo taate kaan duuba yoo zoorsiftee maaraga kee asirraa diimaa takka ammoo akkana garagalu gaafa isa hidhatterraa he have a BSc degree BA degree qaba ka jedhamu san dura eebbifamu torbaan lama siyaafee yoo gaafa caaramte ayaan digrii qabattee qacaramuuf waajjira tokkotti galchuu hin dandeettu waraqatan qabdu waan ta'eef sartifikeetii dhumaan qabdu waan ta'eef that's work kanaaf qabsoonis akkasuma seenaa kaleessaa himatta yoo taate akkuma boruu barraaqaaf akka yaayyaa bashir qabsaa turan abaa'oo keessa seenaa turan hanga hardhaallee mudhiitanii dantaa oromoo falman qabsaa jechuun kana malee nuti nama guyyaa guyyaan jijjiiramu nama guyyaa guyyaan jijjiiramaa situationii ilaalaa fuula isaa babbareechifatee zayita dibatee akka abiyyi zayita dibatee babbareedee kuulii kuulatee hidhiyonnoo dibatee nutti dhufuun barbaannu nuti mootummaadhee suufa uffatee tolfatee suufa babbareedaa argitee xaaliyaan suufi uffatee nama nutti deemuun barbaannu nama jaakkeetti ciccistuus taatu uffata kaleessaas taatu uffatee nama dantaa oromoo falmu akka kamaalii argitanii miti yeroo baay'ee jaakkeettii takka godhata kamaan jaakkeettii gurraattii takka nama akkasii feena malee nuti nama suufa jijjiirataa nutti deemuun barbaannu isa dura jaroonni kunniin suufa jijjiirataa mataa isaanii onnoo dibataa malaaxaa yoo ta'an immoo gurraacheffataa makiinaa gaarii qabatanii sanboota bakka galgala hoteelatti bakka jaartiin qabanii hedduun isaanii singil maamii akkasii jiraatan hedduun isaanii akkana dalagaan isaaniillee kanuma seenaan isaaniillee kanuma kakaleessa irra dhufanillee baakgiraawundi isaanii yoo qoratte kanuma qabsoo keessattillee seenaan isaanii kanuma ardhaaf ilmaan oromoo filannoon keessan jawaar ni dorgomaa jedhee dhaabolee oromoo jalatti ni dorgo hoggansa oromoo jalatti ni dorgoma ta'e filachuu yoo isas dhabe abbaan fedhe dhaaba oromoo kamaal galchuu filachuu daawud ibsaa filachuu maraaraa guddinaa baqqalaa filachuu dhaabolee agoo sadeen kana jala jiran filachuu sanii dhala bara gabrummaa ofi dheeressuun hin taatu ji'a jaata fee miti kanaaf opidiyoon isa dhumaa ammallee kanaafis of qopheessa akka filannoo lammataatti of qopheessa opidiyoon isa dhumaa wannollee kan itti deemuuf hin teettu korojollee kan itti deemuuf hin teettu mucaan sun homaan beeku naan jedha dhaadachuu jirti kennitee deemuuf hin teettu opidiyoon qawwee dhukaasuuf teetti akka bara wayyaane kanaaf of qopheessu mun oromoo filannoo karaa dandeetten karaa nagayaatiin deemu karaa nagayaatiin falmachuu korojoo kee eeggachuu sabboonummaa kee cimsuu amantiin wal qooduu dhiisu naannummaan wal qooduu dhiisu korojoon opidiyoon korojoo garagalchuullee akka duraan hin dandeettu wareegatu achi baa malee nama bituullee hin dandeettu akkuma jawaati wareega achi baa malee wallaga keessa machee mo'adhettee dhufte kuni daawud ibsaattu mo'ata guutuu kana kan shakkii takka hin qabu shakkii takka hagan arsii keessattis akkasuma kamaali mo'ata irgixanyaa ta'e shakkii takka hin qabu yoo akkana shakkii takka amma wallaga keessatti mo'annee injifanne yoo ta'e hubadhaa ilmaan oromoo kanaaf nama ammarraa bituu miidiyaa kanarraa nama dabballoota bobbaasu oromoo irra bobbaasu dantaa oromoo irra bobbaasu jawaar irra bobbaasu wallaaltota oromoo tokko kakkuma 2015 as 16 as qabsoo oromoo makamee jira 17 gaafa biyyi qabatu warra oromummaa baree jira gootummaa biyyi warri nutti himu warra 2018 oromummaa baree jira asirra oromoon maal akka taate adaa oromoo ardaani oromoodhaa jedhee ka of baree jira isaan san asirra bobbaasu eegaleen kanaaf miidiyaa kanarraa hin burjaajayinaa namoota sannii yoo laalta baakgiraawundi isaanii namoota barnoota hin qabne namoota oromummaa isaaniitu hin beekne seeraan seenaa oromoo namoota hin beekne qabsoon oromoo eessaa turte eessa geette eessaa dhuftee eessa geette warra hin beekne waan ta'eef miidiyaa kanarraa hin burjaajayinaa addisuu araggaa guruppii ijaaree amboo urgiyaa guruppii ijaaranii asirra miidiyaa kanarraa namoota oofaa turuu isaanii ragaa harkaa qaba ragaa qabatama kanaaf iskiriinshaat godhamee jira hin fudhatamaa gad isinii dhiifamoo barbaachisaa ta'e namoota hin beektan isiniyyuu yaadaan ni beektan miidiyaa kanarraa argaa ooltan waan ta'eef namoota sanii irraa of eegaa fagootti namoonni kunniin maaliin isin dhufanii musliima ta'anii sheeka ta'anii isin dhufanii akka Mustafaa Jaarraa ani kalee qabsaa ture abaa'oo qawwee dhukaasaa ture har'a abbichuun dhufnee jedhaniiti namoota amantaan gaalvaanaayis godhuu barbaadan akkuma amaaraa akka siyaasa amaarri amma ortodoksii amantaa isaa keessatti gara galchuu barbaadan gara musliimaa kanallee akkasi galchuu barbaadan akka siyaasa amaaraa musliimaa harka galchuu barbaadan kun dammoo cabiinsa uummata oromoo fida waan ta'eef akkuma jawaarii kophaatti oromummaa qofaan amantiin abbaan barbaade dhagatte haa amanu rakkoo isaati sun oromummaa qofaan akka deemtan akkasi nama bitatanii oofuu jiru miidiyaa kanarra kanaaf sheekota dhagamtii qaban kakalee dhagamtii qaban akka ustaaza Abubakar Itoophiyaan naadinaa taalleen eenyu kunniin ergamaa biyyi akkanarraa faaxee olaalta ergamaa biyyi tokko isaan namoota amantiin malee daldaltoota siyaasaatii miti
Baradhaa ilmaan Oromoo namni amantii waan amantii haasa'e jedhaani. Siyaasa yoo ta'e amantaa dhiisee deemuu qaba yookaan sheeka yoo ta'e sheeka malee hoogganaa siyaasaati miti. Okay abbaa amantiiti. Nama siyaasa yoo ta'e nama siyaasaati. Amma Jawaar nama siyaasaati malee nama amantiiti miti. Amantaa akka dhuunfaatti hordofa malee yookaan musliima yookaan kiristiyaan ta'a malee abbaa amantiiti miti. Dawaa godhuuf hin deemu Jawaar. Siyaasaaf deema. Maaliif nama siyaasaati? Kamaal siyaasaaf deema. Dawaa godhuuf hin deemu nama siyaasaati. Baqqalaan nama siyaasaati. Maraaraan nama siyaasaati. Daawud Ibsaa nama siyaasaati. Dawaa godhuuf yookaan charchi keessa dhaabbatee sabbaquuf hin deemu. Kanaaf jarri kuni charchi keessa illee dhaabbatan, masgida keessa illee dhaabbatan, siyaasa keessa illee dhaabbatan. Oromoo dogoggorsiisu amantiin. Rabbi isinit dallanaa jedhan yoo sheekota taate rabbi gaafaan bilisummaa bahuuf gaafaan falma dhiyoonatti dallanoo ta'e rakkoo isaati sun. Rakkoo isaati rakkoo kiyyaa miti. Rakkoo rabbi isaati malee anaa rakkoo ta'uu hin danda'u. Kanaaf ofirraa fagootti ilaalaal gabrummaa ofirraa fagootti xirxanii ofirraa fagootti gabrummaa fagootti ilaalan gabrummaa malee itti siixee amantiin walitti laaqqattee namni hunduu garaa laafadhanii bakka ati garaa laaftu waan beekaniif amantiin si dhufan garaa sanii laafa namni amantii garaa laafaa waaqa sodaataa bakka sanii si dhufanii gabrummaa si dheerissan. Afrikaan akkanatti gabroome. Saawuz Afrikaan akkana gabroome. Laala biyya gabrooman hedduu isaanii laala keessa deema. Laala dubbisaa. Akkitti ilma namaatti gabroomu akkanatti deeman. Look raayyaa abbaa macaa gaafa jawaartuu qabee akka tasbee argite sabboonummaan akkasii sheeka akkasii barbaada nama oromummaa qofaaf maaliif kaayoon isaa sheekas ta'u waan itti wareegame san beeka waan kaleessa qawwee itti hidhatee bosona itti ture beeka. Look dubbatanii yoo itti fakkaate kaleessa abii deeggaran itti fakkaates yoo deeggaran gaafa cittee gaafa rakkoo gaafa duudhaa Oromoo cabsuuf diinni deemu nu kanaafi miti ka wal faarsaa turre jedha jechuudha. Qabsaawaan nu kanaafi miti ka hojii deemaa turre asumatti stop jedha jechuudha. Qabsaawaan akkas malee qabsaawaan kaleessa akkas jedhee diinni ergatu kaleessa laal sheekota ergachuu dadhabaniitti abaddiin jamal ergachuu dadhabdee wayyaaneen maal goote amantaatti laxxafte inni ashabaabii inni teeraristii argite nama oromummaa waan qabu qofaaf waan oromoo ta'e qofaaf waan biraati miti raayyaa abbaa macaafaas kadheessanii bara dheeraa biyya gandaa jiraataa ture oromummaa waan ta'an qofaaf look ergachuu waan dadhabaniif akka qeesota ergatan san ergachuu waan dadhabaniif centralized godhuu barbaadanii amantaa islaamaallee centralized godhuu barbaadanii isinitti himne penten centralized orthodoxiin centralized jechuun fakkeenyaaf charchi muluu hongeelii Saadiquu Abdooti duraan amma beeku Saadiquu Abdoo irranaa yoo qabatte Finfinneetti yoo qabatte Saadiquu Abdoo fooqii keessa taa'aa hogganaa charchi muluu hongeel jedhamu guutuu isaa hoggana. Gadi buutee baadiyaa keessa Oromiyaa keessa Wallagga keessa charchi muluu hongeel tokkocha argite eenyu jala jira jechuudha. Caasaa Saadiquu Abdoo jala jira jechuudha. Namichi sun gaafa bitame gabrummaan namicha san keessaan gadi dhuftee jechuudha akkanatti gadi. Irranaa gadi akkanatti. Kanaaf sheekotas maal godhuu barbaadanii irranatti muudanii irranatti hayyoota keenya sheetticha tokko een muqaa isaa qamma abiyyiin fuula keessa laalee kolfu tokko wallomo maal jedhan. Achi keessaa bitataniiti gadi diriirsuu eegalan jechuudha. Harargee keessa Arsii keessa Baale keessa Jimma keessa. Look namni waan isa dhaga'uuf namni waan isaan amanuuf namuma fe'e hangam fedhe yoo qabsaa'es hangam fedhe yoo qabsaa'e namni qabsaa'u galanni qabsaa maali bilisummaa. Kanaaf miti galanni qabsaa bilisummaa yoo wareegames bilisummaa malee waan biraa ta'uu hin danda'u. Qabeenya ta'uu hin danda'u galanni qabsaa tokko. Oromoo furii gadhee gamanaa bahe bilisummaa rabbi si agarsiisu jedhan malee rabbi qabeenya si haa kennu jedhan. Bilisummaa galanni qabsaa yoo qabsaawaa ta'e laala amma achi keessan fakkeenyaaf abbaa amantii fakkeenya abaddiin jabalan ragamtii qabaa. Raayyaa abbaa macaa ragamtii qabaa. Raayyaa abbaa macaa itti gaafatamaa waliigala amantaa godhanii irranatti yoo Itoophiyaa irra muudani raayyaa macaa mana abbaa macaa mana gaarii keessa jiraata jireenya gaarii keessa jiraata achi keessaan si gadhufan jechuu akkanatti. Look masgida Oromiyaa keessa takkaan akkasii si qabachuuf deeman jechuudha. Centralized godhan akka kiristaanaa san. Kaleessa akka irra wareegamaa turaniifis centralized hin ta'u ergamaa opidiyoo wayyaaneen taanu jedhanii falmatan jamoonni sun kaleessa. Charchi keessattis akkasii basaasni gadi dheeratee harka gadi dheeratee manii keessa gad dheeratee ilmaan Oromoo basaasaa turan kaleessa. We know hin beekne ortodoksiin silaa beekama. Paatrik Irranaa qabannaan Aaxbiyaa gaxarii jirtu mana dhoqqeen laxxafamte charchi takkas ka to'atu Paatrik Irranaa jiru. Dabxalaa barreessee gadi erga kacaasaa mootummaati gadi ergaa wanti kun sirraa'uu qabaa bifa kanaan deemuu qaba charchiin jedhee ajaja ilaalcha dookumentarii maal jedhama inni? Dookumentarii charchii natti himaa maqaa isaa hin raanfadhe. Dooktarinii charchiitiin masgiinnis akkasuma dooktarinii qaba. Dooktarinii of danda'e qaba. Ilaalcha amantaa islaamaa akka calaqqisiisu isa qofa qaba. Isa san keessaan si gad dhufan ilaalcha kana keessaa baateedhani. Gaafaatti qabsootti makamte kun ilaalcha amantaa islaamaa dheedhanii mataa sidhaan. Basaasni achi keessa masgiida keessa taa'a jechuudha.
akkasitti sitti dhufan. Kanaaf amma yeroon ofirraa faciftu. Amma yeroon gabrummaa diddu fagootti. Amma yeroon. Kanaaf ofirraa dida EPP paartiin Oromiyaa keessa deemee na filadhaa EPP paartii jechuun ka Abiyyi kan Biraanuu Naggaa jechuudha. Biraanuu Naggaa as bahee fudhatama waan hin qabneef, legitimeesii waan hin qabneef, dhagamtii waan hin qabneef eenyu fidan? Abiyyi aangoo qabuun dhagamtii qabuun. Kalees Biraanuu Naggaa paartii Gimboot Sabaattii ta'uu, Abiyyi paartii Gimboot Sabaat ta'uu ifatti dubbataniiru. Finoota kaartaa Gimboot Sabaattiin isaanii kennu ifatti dubbataniiru. Manni Minilikii odoo hin ijaaramin dura Biraanuun ifatti dubbate. Ana Abiyyi ol wanti falmuun qabu Abiyyi immaa falmitanii ani odoo Abiyyi bakka Abiyyi san ta'essanii ol godhuu hin danda'u. Namichi kun Oromoo qeerroo suuta barsiisuu fi waan Minilikii barsiisuu fedhee miidiyaa kanarra namni tanni beektan natti fakkaata. Kanaaf yeroon Oromummaa itti falmattan kadhumaa amma. Amma yeroo ammaa kana Oromoon tasgabbaa'e isa dura. Qeerroo biyya yuunivarsiitii keessa jiru dandeettu galfadhu, wareegamtus wareegami galfadhu, hiriira itti ba'i galfadhu. Gaafa qeerroon kee dalte yuunivarsiitii baradhettanii hin deemina biyya hiitu hin jiru. Amaara keessa biyya gandaa hin deemina. Deema Maqalee keessa baradha. Deema Dabuub keessa baradha. Kaafte Oromiyaa keessa baradha. Gara naannoo Amaaraa hin deemin. Akkuma dhaloonni Tigree gara naannoo Amaaraa hin deemnu jedhan. Hin deemne bakka asaase. Yuunivarsiitiin jaalatee jibbee achuma maddabanii miidhame. Nu waan mootummaan qabneef abbummaa argetu adda qeerroo ilmaan Oromoo federaalli achi keessa taa'eeti asiin baatan manatti hin galtan jedheeti deemaa doormii galchaa dheera saasaan mee barnoota akkamii barata kan injiinaringii baratu kan meedisinii baratu kan barnoonni itti ulfaatu akkamiin taa'eetiniin waan du'aa yaadamoo waan qabxii yaada ilmaan Oromoo waan du'aa yaadamoo waan qabxii yaada kanaaf ilmaan Oromoo dandeettan biyya galaa uummanni Oromoo sagalee ta'aafi kana booda uummanni Oromoo filannoo kee qofaaf of qophees waan filattuuf of qophees kaadiree fi dabballee fi gurgurtuu ganda keessa deemtu kamindaa OPDO irraa nyaataa maqaa Dr. Abiyyiitiin Dr. Abiyyi muummicha Noobeela badhaafame kan addunyaan beette faayidanii si soban addunyaa miti abbaan fedhe Neelsan Maandeellaan hubadhaa ilmaan Oromoo Abiyyi Neelsan Maandeella irra beekamaa miti yoo beekama Neelsan Maandeella irra beekama yoo jettan fida Abiyyi Neelsan Maandeella irra sadarkaa addunyaatti beekamaas miti hin beeku namoonni hedduun kan maqaa Abiyyi hin beekne jiran biyya kana Neelsan Maandeellaa garuu namni hin beekne jiru daa'imna dhalateeyyuu daa'imni waggaa 6 waggaa 7 hin beekne Neelsan Maandeellaa Neelsan Maandeellaan South Africaadhaaf gabrummaa dhiise malee waan biraan dhiifneef dhagamtiin inni qabu manni adii kun hin beekaa isa qabee ganamaa galgala onnoo godhee ummata South Africa qabeenya akka saamsisetti akka adiin aangoo qabatetti ummanni South Africa gabroomee har'a nama ibiddaan gubu argitani ibiddaan ifa gubanii argitanii ummata akka isaa gabroome ummata gurraacha akka isaa gabroome ibiddaan gubuu eegalan dalagaan isaanii tana taate kanaaf dhagamtii Abiyyi qabutti dhagamtiin Abiyyi qabu Oromoo gabroomsuuf deema waan ta'eef beekaan namaa isiniin ta'u namichi kun ilaalcha biraati wanta kana mara ka godhe waan biraa siyaasa keessa jira waan hin beekneef nama isinii ta'u qofa Oromoo keessa nama quuqama qabu sabboontota qofa filadha abadan OPDO filachuu jechuun abadan bara gabrummaa of dheeressu abadan Oromoo tabara Haile Sillaasee itti galchu abadan Oromoo bara wayyaanee itti gadi an wayyaanee jala buluu naa wayyaa biyya jala buluu miti wayyaanee jala bara wayyaanee san akkasitti ofirraa lolataa diina waan ta'eef hin beeka afaan Tigree dubbataa diina hin beeka wayyaaneedha afaan qawweetiin na qabate akkasitti buluu filadha yoo dadhabame kanaaf ilmaan Oromoo akkasitti hin gabroomina yeroo hin fixina galatooma horaa bulaa dagaagaa kanaaf isa dhumaa OPDO'n kaampii dhumaa keessatti waan ta'eef kaampii dhumaa keessaa falmachuu eegalte jechuudha kanaaf amma duulli filannoo samoona kana ingidee Jawaari ni dorgomu waan ta'eef akka korojoo takkan arganne waan beekaniif dhagamtii Jawaar qabuun beektan na fakkaate hundi keessanuu Jawaar dhagamtii qabuun aangoon harkaa fudhataa jira jedhanii waan shakkaniif kanaaf isaan ardha amaarummaa falmachuu eegalan jechuudha as bayanii galatooma